Ayyee ashamaa akkam jirtu hordoftoota Walabummaa News Network kun sagantaa marii keenyaati. Sagantaa marii keenyaa har'aatiin keessummaa tokkon qabadhee dhiyaadhee jira. Keessummaan koo har'aa obbo Jamaal Ibraahim jedhamu. Obbo Jamaal Ibraahim akkuma beekamu dura taa'aa koree hojii raawwachiiftuu Oromoo Global Forum kan jedhamee ijaaramee jiru irratti dura taa'aa ta'anii jiru. Isaanii wajjin maree godha. Obbo Jamaal Ibraahim afeerraa Walabummaa News Network kabajjanii yeroo keessan aarsaa gootanii argamuu keessaniif guddaa galatoomaadhaan anaa dhufu. Anaa anaa isinillee baga nagahaan jiraattanii carraa kana anaafis akka nama tokkootitti akkasumas immoo Oromiyaa Global Forumiidhaaf nu kennu keessaniif baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Itti dabalees tajaajila uummata keenyaa gootaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jechuun barbaadaa ulfaadhaa. Tole egaa obbo Jamaal mee haala addunyaarra naanna'aa jiru kana hubachaa jirtu walumaanis quba qabna mee waa'ee biyya keenyaa kana wajjin walitti qabaati mee maal nu ibsitu? Baay'ee bareeda baay'ee galatoomii otoo waa'ee biyyaa keessatti dhimma biyyaa keessatti sirriitti gadi hin seeniniin dura rakkoo Oromoota jireenya biyya ofiitti dadhabanii rakkatanii diinni isaan rakkisee bakka biroo yoo deemne hanga tokko koolu galtummaadhaan gargaarsa argachuu dandeenya jedhanii biyya ofii gadhiisanii bahanii dhiyeenya kanatti biyya Yaman keessatti lubbuun isaanii akka ilma namaatti otoo hin ta'in akka qoraanii akka mukaatti ibiddaan gubame dabresaniif dura gaddanatti dhagahame ibsachuun barbaada. Daangaa malee akka malee na gaddisiisee jira akka nama tokkootitti. Lubbuun Oromoo namooma keessaa bahee even qoraaniif mukaayyuu gadi tahee hanga namnillee nama hin gaddine gahuunsaa kun hedduu hedduu nama gaddisiisa. Warra lubbuudhaan immoo tuyyuu haala kanaan wareegamaniif yookaan lubbuun isaanii dabarteef rabbi warra jannataa isaan haa godhu ibidda asirra gubatan kana rabbi bakka dhugaa sanitti immoo dhugaadhaan qabbanaa irra lubbuu isaanii haa tursiisu. Uummata keenya waan kana dhagahee biyya keessattis biyya alaattis rifate maatii isaanii aalii isaanii warra foon isaanii warra foon isaaniitiif qalbiin isaanii dhukkubsamtu hundumtuu rabbi haa jajjabeessu. Egaa akkuma argaa jirru wanni Oromoo irra gahaa jiru daangaa malee waan nama jibbisiisu, daangaa malee waan nama rifachiisu, daangaa malee waan nama dallansiisu, daangaa malee waan nama gaddisiisu kun hundumtuu wanni nurra gahaa jiruuf humni impaayerattii tana ijaaree hanga ammaa waggaa 150 dararaa ture karoorri isaa guddaan uummata Oromoo lafarraa fixuudhaan Oromiyaa qabatanii ofii isaaniitii sooromuu, ofii isaaniitii dagaaguu, ofii isaaniitii barachuu keenya immootu danda'an lafarraa fixu yookaan ammoo wallaalummaadhaan duubatti hambisanii of jalatti bulchuun karoora isaanii bara dheeraa ture. Wanni kun egaa ammas ittuma fufee deemaa jira. Kanarraa hawaasni keenya murannoo guddaadhaan kutannoo guddaadhaan yoo kahee wal ijaaree wal qabatee qabsoo isaa itti fufe malee kan biyya ambaasitti baqatee ibiddaan gubatu kana qofa otoo hin tahin kan biyya keessa jirullee gana akkanatti ibiddaan gubachuu akka deemu uummanni keenya baay'ee hubachuu qaba. Sababaan isaa guddaan immoo waanuma amma dhiyeenya kana ji'a 2-3 naannoo Amaaraatiif Tigraayitti tahaa jiru kanarraa dhaadannoo isaan dhageessisaa jiranirraa uummanni keenya waa baay'ee barachuu qaba. Tigraayin gaafa jilbeeffachiifne gaafa isaan harkatti galfanne achiin booda Oromiyaatti deebinaa Oromiyaas jilbeeffachiifna dhaadannoon jedhu kun already hojiin isaa calqabamee matakkalitti Oromoota achi jiran maatii tokko keessaa maatii nama 10 qabu keessaa nam 9 bakka takkaatti dhumee jira. Kan akkasii ammoo ittuma fufee ammas Wallagga keessatti duulli guddaan itti fufee jira. Oromiyaan magaalaaleen Oromiyaa kunniin hundi gana ibiddaan akkasitti gubatamuu deemti. Kanaaf uummanni keenya otoo ibiddi akkanatti Oromiyaa keessa gahee isa hin waxalin otoo hin gubin otoo biyya ambaatiif biyya ambaa keessatti illee ibiddaan lafarraa hin dhumin wal qabachuu fi wajji dhaabbachuun ka biyya keessa jirus ka biyya alaa jirus yaadni isaa gama tokkotti luucca'ee biyya ofii to'achuu irratti xiyyeeffachuun akka malee barbaachisaadha. Keessattuu immoo warri mootummaa kana jalatti meeshaa tahanii humna waraanaa hidhatanii poolisa tahanii humna addaa jedhamanii uummata keenya irrattis akka duulan dirqamsiifaman ka jireenyi isaan dirqisiise haa ta'u ka filannoo isaaniitis waan kana godhaa jiran Wanni deemaa jiru kun deemee deemee Oromummaa fi Oromiyaa lafarraa dhabamsiisuuf deemaa jira waan ta'eef, isaanis waan kanatti sirriitti itti yaadanii uummata ofiitti ittisuu irratti xiyyeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Kan biyya alaa jirus yaadaan waliigalee uummata biyya keessa jiru deeggaruu, gargaaru, humna taasisuu irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Kanuma jechuu barbaada ammaaf yeroodhaaf. Garuu gaaffii keetii irratti hundoofnee waa baay'ee tuttuquu dandeenya. Itoophiyaan haala akkamii akka keessa jirtu, ollaan sunniin maal akka keessa jiru, Oromoo maaltu eeggata, Oromoon immoo maal gochuu qaba kan jedhu irratti bal'inaan mari'achuun ni danda'ama fayyaa ta'e. Tole, obbo Jamaal Ibrahim, guddaa galatoomaa. Yaada bal'aa nu kaasnee, nutis akkuma jalqabaatti ilmaan Oromoo biyya Raman keessatti boombiidhaan rukutamanii gubataniif gadda guddaa nutti dhaga'amee ibsachaa turre. Guddaa galatoomaan isiniin jedha. Mee obbo Jamaal, akka amma haasoftanitti gaa ilmaan Oromoo biyya keessattis ta'u biyya alaattis ta'u dararaa guddaatu irra gahaa jira. Keessumaayyuu immoo mootummaan impaayera Itoophiyaa har'a jedhamu kun gabrummaa dhaawataan dhufe irratti ilmaan Oromoo dararuudhaanii, hidhuudhaan, ajjeesuudhaanii, manaa bahillee manatti galuu dadhabuu isaanii bal'inaan ibsitaniitu. Kanarraa ka'uudhaan mee mootummaan kun haala akkamii keessatti uummata kanaan yookaan immoo paartilee siyaasaa amma biyya keessa jiran kanas ta'ee filmaata geggeessuuf deema kan jedhu kan irratti, paartileen siyaasaa immoo amma akka dhagaa jirutti Adda Bilisummaa Oromootii fi KFO'n keessaa bahaniiru. Mootummaan kun biyya kana bulchuudhaaf maal akeekkatee jira? Akkamitti ilaaltu? Baay'ee galatoomii. Muuxannoo uummata keenyaatti irratti hundoofnee yoo ilaalle, waan haarawaa walii himnu otoo hin tahin, filannoon impaayera Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa ture guyyuma tokkoyyuu fedhii hawaasa Oromoo, fedhii uummata Oromoo guuttee hin beektu, namni hundumtuu ni beeka. Maqaa filannootiin wanni tahaa ture garuu humna gabroonfataadha. Diinagdeedhaan, afaaniin, aadaadhaan hundeensaa Oromiyaa keessatti gadi fagaachuudha kan tahe. Akka fakkeenyaatitti bara Haayila Sillaasee irraa kaanee hanga har'aatittuu waan jiru ilaaluun ni danda'ama. Bara Haayila Sillaasees maqaa filannootiin mootummaan jiraataa ture. Bara sanis wanni tahaa ture aadaa Oromoo balleessu, warra sirna nafxanyaa deeggaruu, warra sirna mootii deeggaruuf lafa kennu, uummata keenya lafarraa buqqisu, gabricha taasisu, isaaniif akka dalagu godhu. Isaan immootu magaalaaleedhaaf baadiyyaa Oromiyaa keessattis babal'atanii humni diinagdeetiin akka jabaatan, barnootaan, tajaajila mootummaa irraa argataniin akka ciman taasisuu malee, Oromoodhaaf bara sanis filannoon deemsifamaa ture. Filannoo sanirraa bu'aan bu'e hin turre. Kan ta'e hundeen mootummaa impaayerettiidha kan naannoo Finfinnee qofatti daangeffamtee turte. Oromiyaa bal'oo keessatti, magaalaalee keessatti akka caasaan isaanii babal'atuu fi hundeen impaayerichaa, hundeen qalbii sirna nafxanyoota akka babal'atu taasifamaa ture jechaadha. Bara Dargiis kanumatu itti fufee filannoo ture bara sanis. Filannoon gaafa san tures uummata Oromoo aangisee hin beeku, Oromoodhaaf bu'aan buusee hin jiru. Lola qofa Oromoo irratti gaggeessuudhaaf mootummaan caasaa isaa babal'aftee, caasaa isaa ijaaratee, Oromiyaa saamuun itti fufee, magaalaalee duratti isin kana keessatti babal'ifachuudhaan aadaan isaanii, qorqalbiin isaanii uummata Oromoo ka duraaniin hanga tokko baroota doofummaa mootummoota duraa durattis olaantummaa Amaarummaatiin hin liqinfamin liqinfamaa dhufte jechaadha. Oromiyaan liqinfamaatumaan liqinfamaatumaan maqaa filannootiin sirni caasaa impaayeraa kun irra turuudhaan Oromummaan liqinfamuu, Oromummaa balleessuu irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa ture. Deemmoo akkuma beektu barree warra TPLF ni dhufe. Warra TPLFis olaantummaa diinagdee isaanii akkuma jiruun fedhatanii fooqii fooqiidhaan warra walirra irratti ijaaru, warra firaasha bishaanii irratti ofii isaaniitti jiraatu, warra bashannanee jiraatu, kan Oromoo wandaqaa fi zabanyaa ofii taasisuu ta'e jechaadha. Maqaa filannootiin yeroo 5 filannoo gaggeessine jedhanii, al tokko harka 99, al tokko dhibbaan moona jedhanii, hundee isaanii gadi fageeffatanii, Finfinneen duraaniin hanga funyaan qotiyyoo geettu babal'attee babal'attee kiiloomeetira 100 guutuu Oromiyaa keessatti fudhachuun nurra jira kan jedhu humnuma diinagdee, humnuma gabroonfataadha. Humna ilaalcha nafxanyaatii fi ilaalcha warra nu gabroonfatu Oromiyaa keessatti babal'isuu fi hundee isaa cimsuu malee, filannoon Oromoodhaaf erga Oromiyaan impaayeratti kanatti keessatti dabalamte kaasee guyyama takka illee faayidaan Oromoof fidde hin jiru. Kanaafuyyuu seenaa keenya irraayyuu wanni nuti barannu guddaan yoo jiraate, maqaa filannootiin Olaantummaan saba biraa, olaantummaan aadaa biraa, olaantummaan afaan biraa diinagdeedhaan lafa Oromiyaa keessatti saamanii akka jiruun lafa qabachuu, lafa fudhachuu qofa miti. Albuuda Oromoo kan akka jiru hundumayyuu eenyutu har'a biyya sanatti kaapitaalistiidha, eenyutu diinagdeedha harkaa qaba jennee yoo laalle, simintoo haa ta'u, abaaboo ilillii oomishuu haa ta'u, bishaan baasuun haa ta'u, albuuda warqii baasuudhaan haa ta'u, albuudota biraallee hundumaa namni harkaa qabu warra maqaa filannootiin sirna isaanii umrii dheeraa nurratti tursiifate malee Oromoon diinagdee keessaa bahee jira. Takkaaf lama hin qabdu jedhamuyyuu, dhiyeennuma kanayyuu baruma ammaa maqaa Oromootiin, qabsoo Oromootiin namoonni aangoo dhufanuu adamsanii biyya keessaa baasu, yoo danda'an immoo biyya keessatti hiyyoomsu kanatu deemaa jira jechaadha. Kanaaf akka nama tokkootitti filannoon tooftaa umrii dheeressuu sirna gabroonfata Oromiyaa keessatti yoo ta'e malee, hanga ammaa muuxannoo nuti qabdurra guyyama tokkollee uummata keenyaaf furmaata ta'ee hin beeku. Irra caalaa hamaan immoo kan amma bara kanaa kun waanuma nuti amma dura experience goone yookaan immoo muuxannoodhaan keessa dabarine caalaayyuu akka malee hamaa tahee mul'ataa jira. Tokkoffaa, akkuma namni martuu argu, namichi prime minister ofiin jedhamee aangoo irra taa'u kuni abjuun kan koo Itoophiyaa duraanii, Itoophiyaa dullatti deebisuudha. Isaan isiin kun ammoo tuyyuu abjuunsi Minilikii wajjin, Haayila Sillaasee wajjin walii hidhama. Nugusa torbaffaa tahee kan haati kan koo naaraagaa turte san fiixa baasee ani mootii tahuu barbaada biyya kanarratti. Sabaaf sablammoota biyya kana keessatti aadaa adda addaa, afaan adda addaa babal'isuudhaan Itoophiyaa jiraachisuu waan hin danda'amneef, sabni biyya kana keessa jiru aadaa adda addaa qabaachuudhaan, afaan afaan qabaachuudhaan, afaan afaan tahee wal lolaa jira waan ta'eef, afaanota biraatiif aadaa hundumaa balleessee Itoophiyaa takkitti aadaa takka qabdu, kan afaan takka qabdu, kan sabni hundumtuu saba tokko jedhamee ilaalamu ijaaruun narra jira. Kana gochuu calqaba jaarmoota maqaa hawaasaatiin, maqaa sabaatiin ijaaraman diiguun narra jira kan jedhuun diigaa akka turellee namni martuu quba qaba. Diigee immoo warra olaantummaa yaada inni jedhu kana qaban PP humna jedhu maqaa Prosperity Party jedhuun ijaarate, caasaa mootummaa guutuu keessatti warra yaada kana deeggaru pirezidantii irraa jalqabee, election boarditti aansee, hooggantuu mana seeraatti aansee, komishinara poolisaa aansee, security yookaan ammoo humna tikaatti dabalatee, foreign minister yookaan ammoo itti gaafatamaa haajaa alaa dabalatee, caasaa mootummaa isaa guutuu warra sirna kana leellisuu fi eenyummaa namooma nama biraa, saba biraa balfatu guutee itti guutee duula guddaa calqabee turee jira. Oromiyaan akkuma beektu erga inni aangootti dhufee calqabee command postiidhaan bulti, humna waraanaatiin jechaadha. Civilian government yookaan immoo mootummaan hidhannoo hin qabne bulchaa hin jiru. Wattaaddarri kun immoo akkuma barbaade walii gad deemee ilmaan Oromoo ni ajjeesaa, mana irratti gubaa, qabeenya isaanii saamaa, dubartoota ni gudaadaa. Manguddoon tennaa kabajaan qabdu, warri siyaasaadha, jaarmoota siyaasaa hoogganniif deeggartoon isaanii mana hidhaatti ugguramee akkuma jiruun Oromiyaan mana hidhaa ilmaan Oromoo taatee jirti. Impaayarattii san keessatti manni hidhaa bal'inaanis hedduminaanis walumaa galatti Oromiyaa keessa jira. Namnis kan hidhamus, kan ajjeefamus, kan saamamus Oromiyaadha. So impaayarattiin Itoophiyaadha akkaataan itti jirtu Oromiyaa balleessu, Oromummaa balleessu irratti xiyyeeffattee Oromoo mana hidhaatii fi ajjeechaadhaan lafarra xuruuraa jirti. Haala kana keessatti gaa otoo haalli filannoo takkayyuu guutuu hin dandeenye, sobaan ani amma dorgomuu barbaada, koottaa na wajjin dorgomaa kan jedhu kana fidaa jira. Kana keessatti immoo jaarmoota siyaasaadha kan silaa Oromoonni ni deeggaran filachuu danda'an jedhamee yaadamu ABO'dhaaf KFO, akkuma ati duratti jette, isaanis yeroo hedduu irra deddeebi'anii akka ibsaa turanitti hooggantootuma jiraatu harka 95 hidhaa keessa galchanii, deeggartoota harka 95 hidhaa keessa galchanii, waajjiroota isaanii cufanii akka hin hojjenne godhanii, jaarmaa bakka lamatti qooduudhaaf kunoo karoora isinii baafnee jirraa, dura taa'allee nuti isinii filaa, kora sabaa isinii qindeessinaa jedhanii maallaqaan nama bituudhaan jaarmicha tamsaasu, uummata abdii kutachiisu, hooggantoota mana hidhaa keessatti tortorsu, manni seeraa wabiin gadhiisaa kan jedhe poolisni deebisee dararu, Oromoota jajjaalatamoo akka Haacaaluu warra uummata keenya kakaasuu danda'u lubbuudhaan ajjeesuun itti fufee jira. So kanaafuyyuu filannoo wahiituu waan dhufuu dandeettuu fi otoo immoo maqaa filannootiin namnummaan hin dorgoma jedhamee illee bu'aa takkallee Oromoof akka buusuu hin dandeenye baay'ee ifaadha. Umrii impaayerattii dheeressuu irraa achitti umrii warra nu gabroonfatu Oromiyaa irratti akka isaan goobaniif bakka argatan, diinagdee akka saaman carraa akka argatan, maqaa filannootiin legitimacy addunyaa irratti jechaadha. Addunyaa irratti kunoo mootummaan kun mootummaa filame akka jedhamu san irratti geessuu irraa kan hafe bu'aa takkallee Oromoodhaaf buusuun deemu sirna nafxanyaa, sirna impaayeraa nurratti waan dheeressu. Kanaaf uummanni keenya Wanni kun akka isa takkayyuu hin gargaarre beekee, qabsoo isaa itti finiinsee, kan hidhames mana hidhaa keessaa akka bahu, kan filannoodhaaf of qopheessa jedhus immoo akka ofiin Oromoon ofiin of bulchittu of ijaaruun, wal gargaaruun, wal bira dhaabbachuun daangaa malee barbaachisaadha. Addunyaanis kan ammoo hubataa jirti. Akkaataa itti addunyaan hubataa jirtu immoo caalaadhaan bal'inaan keessa seenuu ni dandeenya. Sadarkaa amma jirrutti Itoophiyaa wanni jedhamu akka hin jirre nam mul'ataan. Itoophiyaa akkuma biyyaatittu, Itoophiyaa wanni jedhamu kun soba namoota shiftaa ta'aniin, namoota qawwee harkaa qabaniin, gurmuun xiqqoon tokko akkuma baroota jaarraa 18ffaa, 19ffaa uummata dararaa jirti malee, Itoophiyaa jecha ammaal, eenyunni Itoophiyaa kan jedhamu kun? Tigraayin keessa akkuma agartutti Amaarritti ka'ee, lafti kun lafa kiyya, biyya kiyya, isin as keessaa bahaa kan jedhuun duula guddaa deemaa jira. Beniishaangul keessatti akkasii, uummata Sidaamaatiif beekamtiin kennan, Walaayitaan beekamtiin qabu, Sidaa Affaar beekamtiin qabu, Somaaleen beekamtiin qabu, Oromoon jiraachuu hin danda'u. So Ethiopia basically doesn't exist. Yoo hundee gadi qabnee ilaalle, hin jirtu. Yoo Abyssinian core isaan santu Itoophiyaadha jedhama taheeyyuu, hundeen Abyssiniyaa Itoophiyaadha, Abyssiniyaa keessaa dhufuma jennee kalaallu taate, isaanuu amma bakka lamatti citanii, warri TPLF yookaan immoo warri Tigraay nuti Itoophiyaa miti jechaa jira. Amaara qofatu amma Itoophiyaadhaan daldalataa jira jechaadha. Kanaaf wanni deemaa jiru aangoo saba tokko, olaantummaa saba tokko, olaantummaa aadaa tokko, olaantummaa amantii tokko, olaantummaa ilaalcha hawaasa tokkichaa qofa sabaaf sablammoota biroo irratti fe'uudhaan, olaantummaa diinagdee, olaantummaa hawaasummaa kana hundumaa isaan gonfachiisuudhaaf deemaa jira waan ta'eef, Oromoo bakka hin bu'u. Sabaaf sablammoota cunqurfamoo biyya san keessa jiran immoo wanni Oromoo bakka hin buune bakka bu'uu hin danda'u. Uummata guddaa hagana gahu of keessaa bakka sanii ariitee keessaa baaftee uummata biraa kan isaa gadi jiru hin cunqursu jechuun hin danda'amu jechaa. So saboota biraallee wanni eeggatu cunqursaadhuma Oromoo irra gahaa jiru kanatu, gaafa isa cabsan, gaafa isa balleessan, warra biroo kan haga Oromoo kana of ittisuudhaafuu carraa hin qabne lafarraa balleessuuf deemamaa jira. Maqaa filannootiin, maqaa dimokiraasiitiin, maqaa nagaa buusnaan kun hundumtuu deemaa jira. Uummanni keenya kana hubatee, otoo biyya isaa keessatti dararaan akka biyya Yemaniif biyya ambaatti gahaa jiru kun hin dhufin, daddafee of qopheessee ka'uun akka malee barbaachisaadha kan jedhu natti dhagahama, fayyaa ta'e. Tole, guddaa galatooma, obbo Jamaal. Mee asuma keessaa utuu hin bahin, isin xuxxutee du'anillee gara gaaffiitti nan qaban ture. Amma paartilee siyaasaa biyya Itoophiyaa kana keessa jiran akka Itoophiyaatti dorgomuudhaaf yookaan immoo dhimma uummata Oromoo irratti dorgomuudhaaf jiran keessaa hooggantoonni isaanii hidhaa jiru. Kan Adda Bilisummaa Oromoos, kan KFOs. Akka kanaan hoogganoonni KFO gurguddoon gaaffii gaafatanii, gaaffiin sun aga deebi'utti nyaata nyaannu jedhanii lagannaa nyaataa gara guyyaa 39 godhaniiru. Gara guyyaa 39 sana keessatti jaarsoliin meeqa dhaqanii kadhatanii hundumtuu deebii argachuu hin dandeenye. Haga amma dheengadda guyyaa 39 xumuranitti, aga guyyaa 40ffaa irratti jaarsoliin guuramanii dhaqanii kadhataniitu tole jechisiisan. Tole jedhamuun hidhamtoota kanaa gaaffii isaan gaafatan sun akka deebi'uufittitu itti himameeti moo, maaliif akkasittiin gaaffii dura gaafataniitu tun deebiin sadarkaa kanatti tole jechuun isaanii maal sitti fakkaatu ture? Dhugaa dubbachuudhaaf, lagannaan nyaataa kan isaan gochaa turan suni durumaanuu gaafiin keenya hin deebi'a jedhanii natti fakkaatu. Ana fi kiyya akka inni ilaalutti. Maaliif, mootummaan Itoophiyaadha gaafii Oromoo waggaa 150 guutuu deebisee hin beeku. Inni amma jiru kunis immoo isaanuma warra hidhaman kanayyuu garii garii isaanii keessaa nama mootummaa ofiiyyuu ajjeesuu yaalaa ture waan ta'eef, akka du'an hawwii guddaa akka qabu ni beekanii. Ofii ajjeese jechuu caalaa ammootuyyuu ofii isaaniitii nyaata didanii of ajjeesanii anaa miti jedhee itti gaafatama ofirraa kaasuudhaaf akka inni deemuu barbaadus nima beeku. Hubannaa gahuu qaba, gahaa qabu jedheetiin ni yaada. Akkana fakkaatutti kaayyoon isaanii gurguddaan hawaasuma Oromoo kanayyuu dammaqsuudha. Maaliifi hawaasa Oromoo kana dammaqsuun isaan barbaachisa kan jedhu immoo gaafii guddaadha jechaadha. Tokkoffaa, akkuma beektu, bara 2014 irraa kaasee hanga 2018tti qeerroon Oromoo harka duwwaa humna ani waggaa 100 guutuu isin bituu deema. Ana malee namni biraa hin jiru. I am the dominant party. Addunyaanis na beektee jirti. Isin immoo na jalatti buluu qabdu jedhee humna murteeffatee deemu. Kan pirezidaanti Obaamaan otoo hin hafin, mootummaan kun mootummaa dimokiraasiidhaan filame, nama humnaan isatti game hundumaa ittiin dhiifnu jedhee otoo dubbatu, uummanni keenya baatii 6 keessatti inni akkas jedhee dubbateen booda itti ka'ee Lafaan dha'e jechaadha. So uummanni mootummaa san lafaan dha'e sun garuu gaafiin isaa tokkichi otoo hin deebiin, wareegamni qeerroo keenya tokkichi iyyuu otoo fireen hin buufatin, humni mootummaa amma jiru kun immoo aangootti dhufe. Humni mootummaa aangootti dhufe immoo gaafii Oromoo deebisuu dhiisi, sirumaa gaafii uummanni Oromoo gaafataa ture dhiisaa, waan waggaa 30 40 gaafataa turtan kan hundumaa dhiisaa, ofirraa ani nan balleessa, kana balleessa malee kanan godhu jedhee, Abiyyi maqaa Gaaddisa Oromoo jedhuun, hooggantoota Gaaddisa Oromoo, gaaddisa hooggantoota Oromoo jedhu achirratti dubbataa isaa ture dhageenyeera. So jarri kun erga mana hidhaa galanii boodas haala xiinxalanii uummata keenya yoo ilaalan, karaa qabsoon Oromoo irra dhuftee fi hawwiin Oromoo fi karoorri Oromoo maal akka ture yeroo ilaalanii fi haalli amma jiru yeroo isaan ilaalan, daangaa malee wal irraa fagaateetiin itti mul'ate jedheetiin natti mul'ata. Kana jechuun maalinni, uummanni Oromoo kaayyoon isaa deebi'uu dhiisiiti, sirumayyuu tapha siyaasaa keessa akka baafamu, miidiyaaleen Oromoo kan biyya alaatti galan akkuma jirutti cufamuun, OMN, ONN, Reediyoo Sagalee Bilisummaa Oromoo kun hundumtuu akkuma jiru cufamuun, qabeenyi isaanii saamamuun, waajjirooleen jaarmoota Oromoo akkuma jiran diigamanii qabeenyi isaanii saamamuun, hooggantoonni Oromoo hidhamuun, qeerroon immoo maqaa adda addaa itti moggaasanii gargalaa galgala ajjeefamuun, abbootii gadaa caasaa duraaniin baruma TPLF sanuyyuu haga tokko functional ture diiganii namoota gargarii keessaa bitatanii caasaa Oromoon aadamaafillee qabdu tanuma aadaa harkaa diiguun, dubartoota Oromoo kan maqaa siinqeetiin ijaaramte akka isaan diigaman taasisuun, amantii keessa harka naqachuudhaan warra masjiidaatii fi warra churchii keessattis uummanni Oromoo akka ofii isaatii wal ganuu fi wal dura dhaabbachuu taasisuu yaaluun, kuna hunda waan argaa turaniif, kana biratti immoo dabalee caasaa diinaa Finfinnee keessatti, magaalaalee Oromoo keessatti hooggantoota isaanii nagaan deemanii yeroo isaan ijaaran, yeroo Gondariif Gojjam irra taa'ee namni tokko Finfinnee irratti murteessa jedhee dhaadatu, yeroo immoo hooggansi Oromoo hidhamuu fi adamfamu, yeroo qeerroon Oromoo adamfamu otoo arganu callisuun isaanitti ulfaate, uummata keenya qabsoof kakaasuudhaaf waan godhan jedhaniitiin yaada akka kiyya. Wanni deemaa jiru waan nu kaleessa yaadnee miti, waan ati yaaddee miti, waan ati herregattee miti, waan ati abdattee miti. Ati mana hidhaa keessatti tortoraa jirta, ati ajjeefamaa jirta, ati buqqifamaa jirta, manni keessirra gubataa jira, qabeenyi kee saamamaa jira, daldaltee daldaltee jiraachuu hin dandeettu, qotattee nyaanni midhaan kan kee ooyiruu gubamaa jira, hoogganoonni kan kee, jaarmoonni kan kee hidhamanii jiru. Kanaafi nuti mana hidhaa keessattis ni qabsoofna, atis ka'ii qabsaa'ii dhaamsa jedhu hawaasichaaf dabarsuuf waan ta'e natti fakkaata irra guddin. Isatu milkaa'a, mootummaan kana dhagahee gaafii keenya nuu deebisa kan jedhu iyyuu natti fakkaatu. Dhugaa dubbachuudhaaf, akka mootummaan gaafii Oromoo deebisuudhaaf, gaafii isaanii deebisuudhaaf qophii hin taane waan arganiif. Kana keessatti maalin argaa? Tattaaffii isaanii san keessatti akka Oromoon tokkummaadhaan ka'ee qabsaa'u, jaarmoonni hooggantoonni jaarmaa lama ka adda addaa keessa jiran inni tokko tokko falmuu irraa calqabachaadha. Achi keessatti yoo kan isaan dubbatan irraa, fakkeenyaaf, Koloneel Gammachuu Ayyaana bakka silaa otoma hidhameellee, hidhamuunuu dura isaan hin malle, balleessaa hin qabu. Otoma hidhameellee garuu yakkamtoota dhiiga namaa harkaa qaban, lubbuu namaa harkaa qabanii wajjin hidhamuun isaa sirrii miti. Nuti KFO keessatti miseensa taanumallee qaamaan, lubbuudhaan, yaadaan Oromoodha. Kanaafuu obboleessa keenya kan akka maleetti hidhamee mana hidhaa keessatti dararamaa jiru sirriin jiru. Innis achi keessaa gadi haa hiikamu, bakka sanii haa bu'u jedhanii falmuu wanni nama agarsiisu, tokkummaa hawaasichaallee maqaa daangaa jaarmaatiin akka Oromoon daangeffamee hin teennee fi wal qabatee akka inni ka'u kanarraa barnoota akka argatuuf, dhaamsa akkasii kana waan hawaasa keenyaaf barnoota isaa ta'u dabarsuudhaaf waan godhan na fakkaata jechaadha. Hawaasicha keenya qofa mitiyyuu immoo, akkuma beektu dhimma Oromoodha, yeroo isaan hiriira kana calqabanitti almost dagatamuudhaaf gama deemuutti deemee ture jechaadha. Naannoo Tigraayitti waraanni deemaa ture yookiin keessattuyyuu waan Oromiyaatiif Oromummaa kana ukkaamsee, akka waan Oromiyaa keessa ukkaamsaan hin jirre, ajjeechaan hin jirre, hidhaan hin jirre bifa fakkeessuu sadarkaa san hunda geessisuu ga'ee ture jechaadha. Uummata haqa isaatiif falmataa ture. Uummata humnuma akkasii irrattuu bobba'aa ture, qabsoo isaatiif, haqa isaatiif falmataa ture san irraanfatamuun isaa sirrii miti. Sadarkaa addunyaattis dhageettii argachuu qaba. Hawaasa keenya tokkoomsuu qofayyuu miti. Kanaaf Oromoonni biyya alaa jirtanis, kan biyya keessa jirtanis, dhimma keessaniif ka'a, qabsaa'aa jechuudhaaf uummata keenya kakaasu, haa addunyaan immoo dararaa uummanni Oromoo keessa jiru akka dhagaan gochuudhaaf waan ta'e natti fakkaata malee, mootummaa gara nyaattee hin qabne ka duraanuu qabee isaan hidhe isatu gara nyaatteedhaan deebii isaanii deebisa waan jedhu natti hin fakkaatu. Kanaafuu iyyuu akka natti fakkaatutti, adeemsa keessa namni martuun, harki caalaan Oromoodha, wanni inni hubate nyaata lagachuun isaanii kun warra diinaa gammachiisu, kan duraanuyyuu Haacaaluun du'ee jira, Jawaar dabaluu qabnaa, ebaluu dabaluu hin qabna jedhee warra dhaadatu saniif Akka isaan milkaa'an isaan gammachiisuu, dararaan Oromoodhaa isaan gammachiisuu yoo taate malee, furmaata fiduu hin danda'u. Gaafiilee Oromoon gaafate gurguddaa, waa'ee afaanii, waa'ee eenyummaa isaa, waa'ee Finfinneedhaa, waa'ee mirga abbaa biyyummaa, waa'ee qabeenya isaati irratti to'achuudhaa deebisuu hin danda'u karaan kuni. Kanaafuyyuu mootummaa isaan ajjeesee gammachuudhaaf ililtaadhaan boru ganama dhiichisuu barbaadu karaa isaa balbala isaa banuurraa, nyaata lagannaa amma dhaabaa jedhamee gaafiin uummata keenya keessa baay'ee itti dhiyaataa ture. Warra amantii keessaa, warra hawaasaa keessaa, nu'is mataan keenya iyyuu, warra fakkeenyaaf Oromiyaa Global Forum yookaan Waltajjiin Marii Oromiyaa, yeroo lama ibsa baafne waan kana ilaalchisee. Yeroo duraa gaafiin keessan nu galeera, uummata keenyaafis galee jira, jabaadhaa kan jedhu ture. Gama boodaati irratti garuu akka gaafa isaan guyyaa 20 gahaniin waa'ee lubbuu isaanii, waa'ee fayyaa isaanii baay'ee waan nu yaaddesseef, kutaawwan kana yoo lubbuudhaan jiraattan irra hawaasa keenyaaf, saba keenyaaf waa gochuu dandeettu. Erga isin nu wareegamtaniin booda maqaa keessan kaafnee gootota Oromoo jechuu yoo taate malee, hojii keessatti hirmaattanii waa gochuun rakkisaadha. Diina gammachiisuudhaaf diinaaf irra yoo ta'e malee, duuti keessan, lubbuun keessan bahuun Oromoon gargaaru. Kanaaf lubbuu keessan baasuu otoo hin taane, addaan kuttanii already uummanni keenyas addunyaanis waan isin barbaaddan hubatee jira waan ta'eef, qabsoo inni itti haa fufu. Isin immoo addaan kuttanii uummataa wajji jiraattanii yoo qabsoo itti fuftan irra wayya kan jedhu bakka hundaa yaamichi kun dhiyaataafi ture, biyya keessattis biyya alaattis. I think wanni isaan godhan deebii uummataa, gaafii uummanni gaafatu kanaaf deebii deebisuudhaaf lagannaa addaan kutan malee, waan mootummaatu gaafii keenya nu deebisa, kanaafuu deebiin keenya nu deebi'eera, nin dhiibna waan jedhan natti hin fakkaatu jechaadha. So dhaamsi maybe gara munguddootaan isaan bira gahellee gaafii uummataa kana natti fakkaata. Yoo dubbichi immoo itti yoo haalli hegereedhaaf isaanitti fakkaate, itti deebi'uun mirga isaaniiti jechaadha. Namni isaan dhoowwuu danda'u hin jiru. Haa ta'u ammoo dhugumattuyyuu lubbuun Oromoo yoo jiraatte irra hawaasa keenya fayyaddi. Yoo namni Oromoo yaada isaa uummata biraan gahuu bira gahuu danda'e, irra uummata keenya fayyada. An akkanatti fakkaatutti it is the right decision. Murtii is very wise natti fakkaata. Murtii hayyummaa of keessaa qabu natti fakkaata. Kan bilisummaa fidummootu iyyuu nama mana hidhaa keessa jiru miti. Yoo dhugaa dubbadhu naan jette, gaafii isaan kaasan san kan deebisuun akka isiin deebi'uu danda'u godhu, itti gaafatamas kan ofirraa qabu, kan humnas ofirraa qabu uummata bal'aadha jechaadha. Isaan gaafiin isaanii gaafii dhuunfaa isaaniiti miti, gaafii uummata keenyaati. Mirgi kan kee dhiitamee jira, dararamaa jirta, biyya kan kee saamamaa jirta. Humni nafxanyaadha, maqaa kan Izeemaa jedhamu, kan maal jedhamu, hundumtuu hooggantoonni isaanii bilisaan lafa keetii irratti, dirree keetii irratti maqaa filannootiin abbaa aangoo ta'uu deemaa jiru. Uummata kiyya ciiftee hin laalinii, ka'i, biyya keetii falmadhu, tokkummaadhaan ijjadhu jedhanii uummatatti himaa jiru. Kan ammoo ka fiduu danda'u, kan bilisummaa fiduu danda'u, nam 20, nam 10 yookaan nam 100 mana hidhaa keessa seenu otoo hin ta'in, uummata Oromoo miliyoonaan jiru kana jechaadha. Kanaaf itti gaafatamummaa anis, atis, namni Oromoodha kan dhimmi kun agartee dhimmi kun dhimma keenya jedhu hundumtuu, anis walqixa itti gaafatamummaa qabaa. Yoo akka jaraa of beelesseellee of dararuun jiraanne ta'e, karaa birootiin waan danda'u hundumaan qabsoo kanaaf dhaabbachuun narra jira jedhee, miidiyaaleen keenyas, namoonni qabeenya qabanis, namoonni beekumsa qabanis, namoonni humna qabanis, warri karaa hidhannootiin falmus, warri karaa nagaatiin falmus, dirqamni hunda keenya irra jiraachuu hubannee, I think bilisummaa uummata keenyaati, saba keenyaatiif, warra hidhames mana hidhaa keessaa baasuuf socho'uun hawaasa keenya kan miliyoonaan biyya alaatiif biyya keessa jiru irratti ba'aansaa guddaan waan fe'ame natti fakkaata. I think kanas hubachuun ofirra gaariidha jedhee yaada. Kanuma yaadni kan koo kanarratti yoo gaafiitti dabaltuu qabaattee kanaas gaafachuu hin dandeessa. Tole, guddaa galatoomaa, baay'ee hubadheera. Mee amma gara naannoo, gara addunyaa kanatti isin naanneessa, obbo Jamaal. Mootummaa Itoophiyaa kun biyya Itoophiyaa kana keessatti akka duraan harki rukutamaa fi ture, jajamaa ture irraa gara diinummaatti deemaa jira. Keessumaa lola gara kaabaatti inni labsirraa ka'uudhaan, dabalee immoo waa'een Oromiyaa keessaa haalaan isa mudduudhaan, itti dabalee naannoon ollaallee Sudaan biyya seentee qabachuurraa kan ka'e haala muddama hamaa keessa jira. Caalmaatti Tigraay keessatti genocide fi Oromiyaa keessatti ajjeechaa garaagaraa hojjechaa waan jiruuf, addunyaa guutuun itti dammaqxee har'a sadarkaa human rightiin illee ibsa guddaa baasee mootummoonni gamtoomanii mootummaa kanarratti ka'aa jiru jechuudha. Haala kanarraan oduuleen tokko tokko kan jiranii, mootummaan kun baatii dhufu yookaan Apiriilii gaafa tokko keessallee akka mana seera mootummoota addunyaatti akka dhiyaatu waan jedhamu faat ture, dhaga'amaa ture kun. Haalli kun mootummaa Itoophiyaatiif maal fakkaata? Baay'ee galatoomii. Really, gadi qabnee irraa dubbachuun nurra jira waa'ee Itoophiyaa kanayyuu, akka hawaasni keenyas hubatu, akka addunyaanis hubattu. An akka argaa jirutti Itoophiyaan amma hin jirtu. Maal jechuu kiyya? Biyyi takka hin jirti yeroo jedhamu, yoo hawaasni biyya san keessa jiru ani abbaa biyyaati, biyya sanarraayis faayidaa argachaa jira, biyyi tun biyya tana irrattis kabajaa qabaachaa jira, nama ani barbaadeen, nama ani filadheen bulaa jira, diinagdeen kiyya, eenyummaan kiyya, aadaan kiyya kabajaa qaba jedhee hawaasichi akka abbaa biyyaatitti uf ilaaluu yoo danda'e, mirga sirratti qabaate. Itoophiyaa keessa wanni kun hin jiru. Eenyutu lammii Itoophiyaati, eenyutu lammii Itoophiyaa miti wanni jedhamee beekamu hin jiru. Akkuma argaa jirtu, lola Tigraay keessatti fakkeenyaaf Isaayyaastu irra caalaa lammii Itoophiyaa fakkaata. Dabratsiyoon osoo hin ta'in yookaan mootuu warra TPLF osoo hin ta'in. Akkasuma naannolee biroo region sagalan keessa deemnee yoo laalle, uummanni Somaalee, uummanni Affaar, uummanni Sidaamaa, uummanni Walaayitaa, uummanni Kibbaa, Oromiyaallee dabalatee uummanni Affaar lammii Itoophiyaati moo miti gaafii jedhu si akka gaafachuu si geessa. Maaliif? Tokkoffaa, bakka bu'ummaa aangoo keessatti hin qaban. Murtii murteeffamu kana hundumaa kan ati agartu, murtii murteessu, humna murteessu tokkichu. So mootummaan Itoophiyaa hin jira jedhamu kun nam tokko bakka hin bu'u jechaadha. Somaalee bakka hin bu'u, Affaariin bakka hin bu'u, Oromoo bakka hin bu'u, Tigraayin bakka hin bu'u, Walaayitaa bakka hin bu'u, Sidaamaa bakka hin bu'u, sabaaf sablammoota biyya sanii keessa mootummaan bakka bu'u hin jiru. Kana jechaan maalinni? Itoophiyaan mootummaas hin qabdu jechaadha. Biyyi mootummaa hin qabne hin jirtu. Kanaafuyyuu akka barbaade namni hundumtuu bakka barbaadeen seenee hawaasallee ajjeesa, hawaasallee saama, akka barbaade godha jechaadha. So walumaa galatti yoo ilaalte, eenyunni Itoophiyaan jedhan kunuyyuu meeti Itoophiyaan? Akka seenaa irraa agarrutti, Itoophiyaa kan ijaare warra kaabaa dhufe kana jedhameetiin himama, Abisiinaa jechaadha. So it is a combination of two. Amaaraa fi humna Amaaraatii fi humna Tigreeti. Humni lamaan sunuyyuu ofii isaatii wal daakee Itoophiyaa ofii ijaare sanuyyuu already caccabseera. So eessa jirti Itoophiyaan? Humni lamaan gargar bahee, an abbaan ristii ana jedhee, inni kun kaan caccabsaa jira, inni kun immoo lakki nan bulchu jedhee direera. Oromoon Itoophiyaa miti, Sidaamaan miti, Walaayitaan miti, Somaaleen miti, Affaar miti, Itoophiyaa irras dhimma hin qabu. Maaltu jira? Itoophiyaan eessa jirti? Tokko, Itoophiyaan jedhan kun hin jirtu, conceptiin isiitu hin jiru. Tokko kana. Lammaffaa, maqaa Itoophiyaatiin kan jiru, mootummaan jiru humna shiftaati, humna sobaati, humna kijibaati, humna hattuuti. Kanaaf immoo ragaan waggaa 27 gaafa TPLF olaantummaa qabaachaa turte, warra Oromoo illee dararaa ture, warra Oromoo illee hataa ture, warra Oromoo illee ajjeesaa ture, warra sabaaf sablammoota biraallee fixaa turetu basaastota TPLF aangoo dhufe maqaa Oromooti. Dogoggora qabsoo keenya keessatti hojjetamerraa kan ka'e wayyaa OPDO'n furmaata nuu ta'uu dandeetti jedhamee waan yaadameef, dogoggora sanirraa kan ka'e maqaa OPDOtiin Oromoo, namoota Oromoo hin tahin yookaan ammoo kan eenyummaan isaanii shakkii guddaa qabu, ka jibbaa Oromoo qaban, ka jibbaa Oromiyaa qaban, ka TPLF duraan ijaarattee OPDO keessa ol guuttee Oromoo ittiin basaasaa, Oromoo ittiin ajjeesaa turte, aangoo irra warra gaantu aangootti dhufe. Aangoo irra warra gahe kun immoo sabaaf sablammoota biroo jaalatanii hin beekan, Oromoo jaalatanii hin beekan, olaantummaa saba tokkoo kan isaan keenya jedhanii yaadan afaanuma saba keenyaa dubbatu malee isa deebisuudhaaf carraaqaa jiru. So Ethiopia conceptually is dead. Nama mara keessa iyyuu hin jirtu jechuudha. Mootummaadhaanis hin jirtu. Akkuma isin jedhe, core ka jedhamu Tigree fi Amaara iyyuu of keessaa hin qabdu, mootummaan isaanii hin jiru. Kanaafuu yommuu mootummaan Itoophiyaa sadarkaa kamirra jira ka jettu san yoo ilaallu, tokkoffaa, biyya keessatti fudhatama hin qabu. Uummata Oromoo biratti, kan maqaa Oromootiin aangootti bahe, uummata Oromoo bitiin jibbamaadha, uummata Oromoon tuffatamaadha, uummata Oromoo akka galgalaa ganama ajjeesu, sabaaf sablammoota kibbaa biratti nuti of bulchuu barbaanna jennaan uummata kan ajjeesu, uummata kan hidhu, uummata kan baqachiisu, kan miidiyaalee hawaasota hundumaa ukkaamse. Afaan Somaaleetiin dubbachuu hin dandeettu, afaan Oromootiin dubbachuu hin dandeettu, afaan Affaariin dubbachuu hin dandeettu yoo mootummaan sirna nafxanyaa faarsu kana ta'e malee. Kana jechuun maalinni? Walumaa galattuu Itoophiyaa is dysfunctional, hin jirtu. Mootummoonni biyya alaas argaa jiru akka kuni dhugaa ta'e. Mootummaan kun mootummaa saba keessaa madde jedhee Abiyyi himatullee akka bakka hin buune. Sabicha sanillee akka cunqursaa jiru, akka miidhaa jiru, akka humna waraanaatiin bulchaa jiru. Qaamni biroo immoo kan inni nuu na deeggara jedhee yaadu, Tigraayin keessatti abbaan lafaa nuyi, abbaan biyyaa nuyi, kanaafuyyuu humna waraanaatiin lafa qabanne keessaa nu baasuu hin dandeettu. Mootummaan kittillayyoon ati Tigraay keessatti uumatte kaatachi keette kunis waa'ee Amaaraa irraa dubbachuu hin danda'u, waa'ee Raayyaa dubbachuu hin danda'u, waa'ee Qimaantii irraa dubbachuu hin danda'u, waa'ee daangaalee san jiran nutuyyuu bulchuu qaba jedhanii isa iyyuu cinqaa jiru jechaadha. So ichuma keessattuu rakkoo jira. Isuma warruma shiftaa jennu kana keessattuu wal saamuudhaaf jecha saamikisan keessatti rakkoon guddaan uumameera. Internally dynamicsiin isaanii yoo ilaaltu jechaadha. Keessa mootummaadha yoo ilaaltu, tokkoon tokko amanu, nam tokko wal amanu hin jiru, mootummaan hin jiru. Warra hattu, warra kijibdu, warra shiftaa, warra qabeenya uummataa saamaa turte. Kan yoo aangoo gadhiifne itti gaafatamummaa guddaan nu eeggata. Kanaafuu aangoo gadhiisuu mannaa nama biraa ajjeefnee, hiinee, lafarra xuruurree asumarra turuu nu wayya, hanga gaafa namni humnaan nurraa fudhatutti warra jedhutu achitti wal gahe jechaadha. Kanaaf Itoophiyaan conceptually illee hin jirtu, practically illee lafarra hin jirtu, mootummaas hin qabdu. Kanaaf akka barbaade Isaayyaasas keessa gulufa. Kanaaf akka barbaade Seexaanis keessa gulufa. Abbaan biras akkasuma gochuu danda'a jechaadha. So tokko kana. Lammaffaa, sadarkaa addunyaatti akka Itoophiyaan hin jirre, akka mootummaan hin jirre amma hubatameera. Kanaafuyyuu lola naannoo Tigraay geeffamu keessatti Eertiraan fiddee humna qubachiisu, milishaan Amaaraa immoo keessa deemee dhiiraaf dubartii isaanii otoo nafin humnaan gudeedu, qabeenya sabaa saamu, shuukkaaf maankaan ofiin akka fudhataa jiran waan arganiif, mootummaa Dr. Abiy yookaan mootummaa shifta gurmuu isaa kanarratti dhiibbaa guddaa geessaa jiru. Diinagdeessitti hin kenninu, hariiroo dippiloomaasii wajjin qabaachuu hin barbaannu, sabaaf sablammoota fixaa jirta, kabajaa uummataaf hin qabdu, lubbuu namaatiif itti gaafatamummaan hin jiru, miidiyaalee biyya alaa, kan biyya alaa ta'e kan biyya keessaa, walabummaadhaan sosso'anii gabaasa dhugaa irratti hundaa'e akka agartee dhiyeessan godhaan jirtu, humanitarian assistance yookaan immoo rakkoo hawaasicharra uummatarra geessaa jirtuuf akka nyaataaf dhugaatiin gahu, akka qorichi gahu dhaqqabu godhaan jirtu diddee jirtaa. Kanaafuyyuu mootummaa kan kee nuti gaarii nutti fakkaatee ture hamaa ta'uu hubanneerra kan jedhuun akka malee mootummaan kun corner ta'eera jechaadha. Cinqii keessa galee jira. Addunyaattis cinqii keessa jira. Sadarkaa naannootitti, ollaatitti, akkuma siin jedhe, Tigraayin keessa already Eertiraan humna sii galfattee, ani asiin socho'uu kana booda Baadimmee kaleessa irratti wal dhabnee miti. Tigraayin guutuunuu, magaalaan gurguddaan isin yaaddan kun hunduu kiyya, na baasuu hin dandeettu jettee already mootummaa Itoophiyaa kan jedhamu humna shiftaa san diddeenii jirti. Humni nafxanyaadhaa anatu abbaaristiiti, ana malee abbaan lafaa kan biraa kan jiru kan jedhu, lakkii, ati maal keessaa qabda, wareegama keenyaan lafa kana qabannee, wareegama keenyaan lafa qabanne immoo keessaan baanu jedhanii afaan baafatanii itti himaa jiru jechaadha. Kana jechuun internally keessa isaatittis diigama, biyya alaatittis ammootu alaa dhufuun illee diigama. Ijiptii fi Suudaan immoo akkuma agargaa jirtu kana, Ijipti cinaadhaan Suudaan daangaa isii, ani daangaa kiyyaa duruu gaafa Minilik lubbuudhaan jiru bara 1902tti lafti kun naa mallattaa'ee ture, mootummoota achiin booda jirutu shiraan lafa kana qabatee taa'e malee, gaafa koloniyaalizimiin Afrikaa keessa dhufu inni lafa saamuudhaaf jecha cinaa naa kennee cinaa gadi dhiisee, kan inni naa kenne kana qabadhee turaa jettee Sudaanis lafa fudhatteerti. Ijipti immootuyyuu waa'ee dhimma bishaaniitti irratti, kunoo lafti isin bishaan isin jallisuu deemtan kun lubbuu hawaasa kiyyaa, lubbuu namoota kiyyaa irratti gaaga'ama guddaa fiduu waan danda'uuf, an Suudaanii wajjin dhaabbadhee dhukkee isinirraa kaasa jettee biyya alaatii duula guddaatu itti deemaa jira jechaadha. So yoo xiqqaate xiqqaate humni sadii, humni afur naannooma west qofa keessatti, Tigraayii fi naannoo Amaaraa qofa irratti ganaa wal daakuu humna deemutu mul'ata jechaadha. Achirra dabalee expand ta'ee wanni kun babal'atee Keeniyaa tuqaa jira. Akkuma quba qabdu, Uhuruu Keenyaataadhaa fi Abiyyi akka walitti bu'an, akka namichis ati ijoollee daa'imaa biyya kan keetuu, hawaasa keetuu bulchuu hin dandeenye, waa'ee Horn of Africa bulchuu hin dandeettu, kan ofirraa dhiisi jedheeni, Ameerikaanis akka filannootitti Itoophiyaa ofirraa gattee gara Keeniyaatti akka jallataa jirtu ifatti mul'atee jira jechaadha. Somaaliyaa keessatti akkasuma rakkoon wal fakkaataan itti fufaa jira. Humna duraaniin maqaa kijibaatiin Somaaliyaa keessatti bobbaasan sanis, keessattuu uummata Tigraay kana keessatti achi keessaa baasuun nurra jira waan jedhuun rakkoon guddaan uumameera jechaadha. Juubaa keessatti, South Sudan keessatti wattaaddarri Itoophiyaadha. Akkuma argitu san sanyiidhaan wal qoodee garigariin isaanii warri Tigreedha. Nuti biyya keenyattis hin deebinu, cunqursaan nurra gahaa jedhanii internal dynamics wattaaddara keessa jiru sitti mul'isa jechaadha. Maaltu wattaaddara yookaan warri hidhate keessa deemaa jira? Akkasuma immoo Oromoonni biyya keessatti humna waraanaa keessa jiran, kan poolisii keessa jiran, kan humna addaa keessa jiran shakkamaadha. Shakkamummaan isaa maali? Uummata keenya ka cunqurfamu, ka saamamuuf, ka ajjeefamu kana arguu waan hin barbaanne, dhaga'uu waan hin barbaanne, mootummaa kana dura dhaabbachuudhaaf qophiidha jedhanii waan yaadamuuf, as dura haalli akkasii gaafa wayyaaniin jirtus waan ta'eef, namni Oromoo ka aangoo irra jiruuf, ka aangoo haga tokko qabu, kan jiddu galeessa jiru, gubbaa haga dakaatitti shakkamaadha. Wattaaddarri shakkamaadha, poolisiin shakkamaadha, humni addaa keessa kan jiru shakkamaadha. Waan isa shakkaniif Basaasa sabaaf lammiitiin isa naannessanii, isa marsanii, akka inni bilisummaan hin jiraanne, akka inni bilisummaadhaaf saba ofiitiif waan goone, ofiifis waan godhanne godhanii. Humni Oromoo kan wattaaddara jedhame kunis marfamaadha jechaadha. Innummaan matammaansaa bilisa miti. Kanaafuu keessi isaa, kaadireen isaa kan inni qabatee gubbaa haga dakkaatti deemuun nama afurii shan yoo ta'e malee, kan Abiyyi wacusan yoo ta'e malee, tokkoon isaanii bilisummaan ittiin dhagahamu. Warrummaan mootummaa keessa jiru. Namni hundi cinqii keessa jira. Galgalaa ganamitti bilbilamee si ajjeefnaa jedhaniin. Dhageettee jirtaa, Shimallis Abdisaadha. Gaafa Shaashamannee keessatti humni nafxanyaa kan mootummaan erge, securityn isaanii uummata irratti mana gubu, lafa gubu. Aboo, jarri kun lafa gubaa jiranii, maaliif calliftanii? Humna addaa kan dabalataa nu ergaa jennaan, usii taa'ee jedheen. Nama biyya bulchuun usii taa'ee, isin gargaaruu maaltu keessa galche sadarkaa jedhu wal shakkanii, wal mootummaan matammaan isaa waan hin jirreef, hagana hunda namni silaa biyyaaf waan qajeeltoo dalaguun itti gaafatamummaan irra jiru biyya diigaa jira jechaadha. Kanaaf walumaa galatti yoo ilaallu, Jibuutiin akkasii, Eertiraan akkasii, Middle East warri ammootuyyuu biyyoota Arabaa kan dinagdee qabu kana, biyyi mallaqa irraa fudhadheetiin nama biraa ittiin cunqursa, waraana ittiin bitadha jedhee yaadu hundumtuu, isaanis garee garee qabatanii mootummaa Itoophiyaa kana kan maqaa saniin jiru gargar harkisuu yaadu. Warri Westii yookaan ammoo mootummoonni dhiyaatii fi kan bahaallee akkasuma, mootummaan Itoophiyaa amma jiru kun diigama immoo biyyattiin keessa jirtuu fi mootummaan keessa jiru waan arganiif, kara dippiloomaasiitiin gargaarsi irraa citee jira. Biyya keessatti diinagdeen socho'uu hin danda'u. Uummanni bilisa waan hin tahiniif gurgurachuu hin danda'u, oomishachuu hin danda'u, qotatee oomishatee galfachuu hin danda'u, beelli akka malee ol ka'ee jira jechaadha. Waa bitachuu hin dandeettu, mallaqa jijjiirra jedhanii gatii jireenya hawaasaa qaalessanii, shunkurtii bitachuu hin dandeettu, lukkuu bitachuu hin dandeettu, killee bitachuu hin dandeettu, zayitii bitachuu hin dandeettu, ruuza bitachuu hin dandeettu, aannan bitachuu hin dandeettu. Wanni hundi akka malee qaalahee, hawaasni waan ta'u wallaalee akka malee rakkateera. So Itoophiyaan maalirra jirti? The economic crisis, political crisis, jeequmsi diinagdee, jeequmsi siyaasaa, jeequmsi hawaasummaa, jeequmsi aadaa, jeequmsi mirga namoomaa hundi akkuma jiruun itti caaccahee, rakkoon guddoon rakkoo caaltu ganaa itti deemaa jirti jechaadha. Kanaaf immoo kan haala aanjessaa jiru humna shifta kan itti gaafatamummaa ofirraa hin qabne, kan itti gaafatamummaa na dhufti jedhee sodaatu. Akkuma tamma duratti jette, International Criminal Courtii nageessuu deemanii. Kanaafuyyuu asumarra aangoo tanarra turte akkuma Albashir fa'aa jechaadha. Sudaan, namicha Sudaan san, akkuma mootummaa sanii biyya keessa illee immoo asuma keessa ture, humnumaan nama lafarraa fixaa kan jedhu kana ture jechaadha. So kanaafuu uummanni Oromoo waan kana umrii gabaabsuu irratti xiyyeeffachuun, uummanni Oromoo biyya isaa to'achuu irratti xiyyeeffachuun daangaa malee barbaachisaadha. Itoophiyaa diigamte eenyutu tiksaa jira? Amaara moo, Guraagee moo, Tigree moo, Somaalee moo, Sidaamaa moo, hawaasa uummata Affaar moo jennee of gaafachuu qabna jechaadha. Why is it there? Maaf jirti amma? Tigreen tiksaa jiraa? I don't see. Humna nafxanyaa takkitti Oromoota darree waa yaaduu dadhaban harkatti qabate qofa malee, sabaaf sablammiin biraa takkitti hin keessa hin jiru. So Itoophiyaan hin jirtu. Humna hin jirre jalatti buluu dhiisee, uummanni kun humna diigame biyyattiin jirre eeggachuu dhiisee, boru ganama biyya isaa saamuudhaaf waan qophaayamaa jiruuf, akka gaafa Yugoslaaviyaan diigamte warri hidhate warra hin hidhatin irraa lafa saamee biyyi bakka torbatti cicciramte san, boru ganama Oromiyaa gaafa Itoophiyaan cicciramtu Oromiyaa irraa akka saamichi hin dhufne, Oromoonni hidhatanii jiran, Oromoonni bifa birootiin humna harkaa qaban ka caffee keessa jiran itti yaaduu qaban. Hawaasni keenya bal'aan itti yaaduu qaba. Biyyi tun cicciramuu deemti. Gaafa cicciramtu immoo Oromiyaa irratti balaa guddaa fiduu deemti. Warri qawwee qabatee deemu kun hundumtuuyyuu lafti itti wal saaman, lafti itti wal dhabbiin dhuftu Oromiyaa waan taateef, gaafa isiin cicciramtu biyya keenya kanarraa nu balleessuu barbaadani, akkamitti uf dandamachiifnaa kan jedhu Oromoo hunda biratti alarmii kaasuu qaba jechaadha. Biyya keessatti, biyya alaatitti namni Oromoo ka waa beeku, miidiyaaleen keenya, namni waa hubatu dhaamsa kana wal biraan gahuun daangaa malee barbaachisaadha. Itoophiyaan itti fuftee jiraachuu hin dandeettu, jiraachaas hin jirtu. Karaan qabattee jirtu immoo karaa isii diigu addunyaanis argaa jirti. Gaafa isiin diigamtu immoo Oromiyaa kukkutee namuuyyuu daangaa daangaadhaan, kunis garanaan, kunis garanaan, kunis garanaan, akka Oromoo biyyan dhabsiifne, Oromoon ammarraa qalqabee namni marti itti qophaa'uu qaba. Ajjeechaan biyya Oromaatti deemaa jiru kun, ibiddi biyya Oromaatti deemaa jiru kun Oromiyaa keessa seenee, qe'een teenna, manni keenya, magaalaaleen keenya humna sirna nafxanyaatiin gubachuu deemti. Wanni amma Tigraay keessatti haa jiru kun 100% Oromiyaa keessatti achitti geessinaa. Gaafa Tigraayin finne Oromiyaa deebina jedhanii waan duruu dhaadataa jiraniif achi dhufuuf deemaa jira. Waan dhufaa jiru kana hubatee uummanni keenya wajjin akka dhaabbatu. Kana yaadni kiyya kana. Tole, yaada bal'aa hubatamaa nuu laattanii, obbo Jamaal, fayyaa ta'a. Mee asirratti ammas immoo gaaffii garuma keessanitti tan deebi'a immoo, mee Oromoo Global Forum kan jedhu kun dhaabbiin isaa maali? Mee dhaabbii isaa kan nam tokko tokko gaaffii waan gaafatanii fi deebii kana deebisuun nama rakkisus jira. Mee maali hiikisaa? Maal hojiin isaa maali? Baay'ee baay'ee galatoomii. In fact, kun maybe gaaffii calqabaa ta'uu malee ta'uu danda'a. Haa ta'u, baga na gaafattee, akka uummanni keenya hubatu baay'ee barbaachisaadha. Oromiyaa Global Forum yookaan ammoo waltajjii marii Oromiyaa idil addunyaa seenaa keessaa uumame qaba. Achirratti hundaa'a wanti. Akkuma namni martuu beeku, diinni keenya karaan ittiin Oromoo injifadha jedhee inni yaadu karuma tokkicha irra guddinisa. Inni kunis maali? Hawaasicha addaan tamsaasuudha. Hundee, the base of the society, social fabric, maalummaa Oromoo diiguudhaan naannoodhaan, amantiidhaan, ilaalcha siyaasaatiin, gosaan akka nuti gargar qoodamnuuf diigamnu nurra dalaga halkanii guyyaa. Keessattuu immoo biyya alaa kana keessatti Oromoonni mootummaa jalaa bilisa ta'anii jiraatan, yaada uummata keenyaaf dhaamsas dabarsuu danda'anii, diinagdee harkaa qaban, diinagdee harkaa qabanillee diinagdee isaanii to'achuu waan hin dandeenyeef, warra nu falmuu fi nu mormuu wajjin kan diinagdeedhaan gargaarus isaanii, kan addunyaadhaan wajjin walitti siqee rakkoo nuti uummata kanarra geessinu addunyaadhaaf ibsee mootummaa keenya akka inni fudhatama hin arganne godhu isaanii. Kanaafuu iyyuu isa biyya alaa jiru kana tooftaalee adda addaatiin diiguun nurra jira kan jedhu yeroo dheeraadhaaf irratti hojjetamaa ture Oromoota biyya alaatti. The diaspora bisa amma jennuun kana jechaadha. Kunis tokkoffaa lafuma Oromoo, biyya Oromoo ka dhuunfatanii ofii harkaa qaban san, funyaan lafa haga funyaan qotiyyoo geettu sii kenninaa, koottu mana irratti ijaaradhu jechuudhaan Oromoota garii garii, akkuma beektu uummata keenya waan hiyyoomsaniif, hiyyummaa uummata keenya keessa jirtutti fayyadamanii nama dharraasisanii lafa abbaa isaa, lafa haadha isaa, mootummaan akka waan lafti isaa, akka waan biyyi isaa taatee of fakkeessuudhaan Oromoota gargarii haala kanaan hawatanii ofitti deebisuu baay'ee carraaqan jechaadha. Kan biraa, qabsoo Oromoo kana keessatti milkiin hin dhufne, warri biyya alaa jiru kun hundumtuu warra milkiillee fiduu danda'uu miti, in sobanii maqaa keessanii nyaatanii dhuguu malee, ofii isaaniitti ittiin daldalachuu malee bu'aan fiduu hin deemanii, nu warra biyya keessa jirutu afaan Oromoos aadaa Oromoos guddisaa jira. Mana barumsaa nutu banaa, maal maal ka jedhu kanaan olola guddaa uummata keenya keessatti oomishanii gadhiisanii biyya alaa geessanii akka Oromoonni biyya alaa jiraatan qabsoo Oromoo hin gargaarre akka tamsa'an, akka isaan irratti irkatu, irkannoo godhatan tooftaa adda addaatiin diiguutti dhufan jechaadha. Tooftaalee kana keessaa tokko guddaan, warri amantii kiristaanaa qabuu fi amantii musliimaa qabu waliin deemuu hin danda'u. Hawwiin isaanii adda addaa, ilaalchi isaanii adda addaa, amantii wal fakkaatuun qabanii. In agartanii, Oromiyaa dhiisiiti, Sumaaleen afaan tokko qabduu, kan aadaa tokko qabduu, kan amantii tokko qabdu wal loltee jirti. Oromiyaan gaafa wal boomtee Oromoonis akkasitti wal daakuu deema jedhanii hawaasa keessatti olola guddaa gadhiisanii, isin warri musliimaa kophatti ijaaramaa, isin warri kiristaanaa kophatti ijaaramaa, isin warri waaqeffataa kophatti ijaaramaa. Gosti immoo gosti akkas jedhamtu gosa ebaluu jibbiti. Gosti akkasiis gosa akkanaa jibbiti waan taateef, gosa gosaanis kabajaan waan hin jirreef, walqixxummaan Oromoo jedhamu kun waan hin jirreef, soba waan ta'eef, gosa gosaanis ijaaramaa. Naannoon akkanaas naannoo akkanaa waan jibbuuf naannoo akkanaas ijaaramaa, naannoo akkasii yoo ijaaramtan of kabachiisu maal ta'uu dandeettu kan jedhu kanaan tooftaalee adda addaatiin Oromoon jaarmaa tokko keessatti akka wajjin hin ijaaramne nurra dalagaa turan jechaadha. So kanarraa kan ka'e jaarmahoota Oromoo biyya alaa turan keessatti ilaalcha sub identity, waanuma nuti qabnu kan uummata keenya keessa jiru, waan Oromummaadhaa gaditti jiru irratti hundaa'anii akka namni wal gurmeessuu fi akka namni gargar qoodamu gumaacha guddaa taasisaa turan jechaadha. Itti yaadamee godhame kun. Hawaasa Oromoo keessatti warra hoogganan keessa nama galfachuudhaan, weellistoota Oromoo kan uummata keenyaaf ija banuu danda'an jedhanii yaadaman keessatti nama keessaa bituudhaan, bakka silaa hawaasni uummata kiyya, ija kiyya jedhee yaaduun aktivistoota keessa nama galfachuudhaan Oromoo kana bifa adda addaatiin cicciranii nurratti hojjetaa turan. Maaliif? Humni isaanii nuyi ciccirame keessaa madda tokko. Maaliif, yoo nuti humna hin qabaatin humni isaanii jabaa ta'e mul'ata. So kanaaf hawaasa keenya cicciruun kun daangaa malee nu yaaddessa jechaadha. So eessarraa kahuu qabnaa? Humni Oromoodhaa jabaachuudhaaf hundeen dubbii sabni jabaachuudha, tokkummaan sabaa jiraachuudha. Humnoonni siyaasaas ta'e humnoonni hawaasaa miseensota gaafa filatan, gaafa qaadhimatan, hawaasa jabaa, hawaasa tokkummaa qabu keessaa yoo ka filatan ta'e, jaarmoonni keenyas jajjabaachuu danda'a. Bakki irraa calqabuu nurra jiru, hojjechuun nurra jiru, hundeen dubbiidha. The Oromo Unity. Tokkummaan saba keenyaa ka diinni diigu kun akka inni hin diigamne tiiksuun nurra jiraa. Kana tiiksuuf immoo waan Oromoo hundaaf tokko ta'e, common, maal inni ishuun Oromoo hundaaf tokko ta'e, maal haa qorannu, maal haa goonu jennee, tokkoffaa aadaa sirna Gadaa haga nuu danda'ameen qorachuu yaallee, aadaa Oromoo qorachuu yaallee, seenaa Oromoo qorachuu yaallee. Kana keessa wanti nuti qajeelatti gadi fageessinee hubanne, tokkoffaa, uummanni Oromoo as duras gaafa biyyi isaa humna diinaatiin itti roorrifamte baatii 6 taa'ee mari'atee seenaa isaa keessatti biyya ofii deebi'atee dhuunfateera. It is okay for us. Ammallee har'allee dhaloonni har'a jiru kunillee wajjin mari'atanii yeroo fudhatanii uummanni keenya akka bakka ofitti deebi'u gochuun hin danda'ama kan jedhuun yeroo dheeraa marii keessa turre. So Oromoo hundaaf wanni common ta'e maal inni kan jedhu tokkoffaa lafa kenne. Tokko, lubbuun Oromoo nama maraaf commoniidha. Jaarmaa siyaasaa keessa jiraatte, jiraachuu dhabde, dhiira taate, dubartii taate, dargaggoo taate, jaarsa taate, jaarmaa siyaasaa kan KFO jiraatte, ABO jiraatte, yookaan kan biroo keessas hawaasa tokko keessa jiraatte, kan biroo keessa jiraatte, amantii Musliima taate, Kiristaana taate, Waaqeffataa taate, hin amantullee taanaan, nama namannillee yoo ta'e jecha, Waaqatti illee namannu taanaan, lubbuun Oromoo maraa gatii qabaachuu qabdii. Gatiin kun immoo Oromoo mara biratti walqixa tahuu qaba kan jedhu irratti hundoofne jecha. So nama Oromoo dararamu, kan ajjeefamu, kan hidhamu, kan saamamu, kan xiqqeeffamu kana nu hundumtuu teennee ilaaluu hin dandeenyu. Jaarmaa feete gargaari, jaarmaa feete hoogganii, jaarmaa feete deeggarii, jaarmaa feete mormii, lubbuun nama kennaa, saba kennaa otoo dararamtu laaluun nun dandeenyu. Kanaafuu mirga namoomaatiif, mirga lubbuu ilmaan Oromootiif falmachuun dirqama keenya kan jedhu irratti hawaasa keenya qaruu qabna. Keessattuu mootuyyuu akkuma beektu jaarmoonni amantiidha yeroo baay'ee waa'ee siyaasaa keessatti waan hin hirmaanneef, hawaasni keenyallee sababa saniin siyaasa keessatti hirmaachuun karaa amantiitiin baay'ee waan hin jirreef, jarallee dubbisne, warra hooggantoota amantii ka masjiidaa, ka Waaqeffataa, ka Kiristaanaa hundumaa dubbifne, lubbuu ilma namaatiif nama mara caalaa, nama dura, nama hunda caalaa fuulduratti dura bu'ee kan falmuu qabu isinii. Maaliif? Waa'ee lubbuu barsiistan waan ta'eef, waa'een illee boru ganama isin gaafata. Akka namaatti illee itti gaafatamummaa qabdu. Otoo sabni keenya dararamu, otoo inni du'u, waa'ee lubbuu isaa itti himuudhaan kakaasuu dhiiftanii gabroonfata jalatti akka inni turu taasisuun gaarii miti. Kanaaf isin barbaannaa, humni guddaan hawaasa keenyaa isin bira jira kan jedhuun jaarmoota amantii, jaarmoota mirga namoomaatiif falmatan, jaarmoota ogummaa irratti hundaa'anii qoratan, jaarmoota hawaasaa, jaarmoota silaa uummanni keenya hin qaba jedhamu, kan root grass root jedhamu jechaadha, kan hawaasa waliin hidhamu hunda bakka takkatti waliif finnee sabni keenya tokkummaadhaan akka dhaabbatu, lubbuu isaatiif akka walii falmatu taasisuun dirqama keenya kan jedhu lafaa kana jechaadha. Ajandaalee baay'eetu kahee, mata duree baay'ee kahee yeroo marii kana goonu, waa'een miidiyaa ka'aa ture, waa'een afaanii ka'aa ture, waa'een aadaa ka'aa ture, waa'een adda addaa ka'aa ture. Garuu priority number one, kana hundaa gochuu ka dandeenyu if we survive, yoo jiraanne, yoo lubbuun Oromoo jiraate qofa waa'ee miidiyaas hojjechuu dandeenya, waa'ee afaanii dubbachuu dandeenya, waa'ee seenaa dubbachuu dandeenya, waa'ee aadaa dubbachuu dandeenya. Lubbuun namni Oromoo akka tikfamu falmachuu qabna kan jedhu kanarra hundoofne, tokko kana. Lubbuudhaan erga jiraanneen booda immoo namni lubbuudhaan jiru mirga isa barbaachisa. Mirga lubbuun jiraachuu erga mirkaneeffateen booda waa'ee aadaasaa, waa'ee afaansaa, waa'ee siyaasaasaa, waa'ee dinagdeesaa dubbachuu danda'a. Itti aansee mirga namooma uummanni Oromoo akka nam tokkeettis qabu, akka sabaattis qabu falmachuun nurra jira. So afaan Oromoon dubbachuu barbaadu Oromoon akka dubbachuu danda'u. Jaarmaa siyaasaa inni keessatti ijaaramuu barbaadu keessatti akka ijaaramuu danda'u. Kan namni biraa isaa bixxilee isaa uumee as keessa seentu malee jedhuun otoo hin ta'in, kan uummanni keenya eeyyee ebaluun kun hoogganaa kiyya jedhee inni filatu. Eeyyee, jaarma inni kun jaarma kee jedhee kan inni filatu keessatti akka uummanni keenya ijaaramuuf mirga argatu. Afaan isaatiin dubbachuuf akka mirgatu, miidiyaa ofii barbaade akka inni ijaaratu falmachuufiin dirqama keenya. Kan itti aanu, erga lubbuudhaan jiraateen booda mirga namooma, mirga hawaasummaa uummanni Oromoo tikfachuun mirga isaatii. Kanaaf immoo qabsaa'uun mirga isaatii jennee is keessattis, uf keessattis Nuun alattis addunyaatti amansiisuun akka nurra jiru irra waliigallee hojjenna jechaadha. So tokko, of keessatti mirga namooma keenyaatiif qabsaa'uun mirga uumamaan waan inni nuu kenne, namnis nurraa fudhachuu hin danda'u. Addunyaanis hubachuu beekuus qabdi. Oromoon kanaaf qabsaa'aa jira. Dirqameetii qabsoon irra jiru hundumtuu waan mirgi isaa saamameef, mirgi namooma isaa waan saamameef, girji jireenyaa waan saamameef malee nama biraati irratti rakkoo geessuu fi miti jennee addunyaas barsiifna. Hawaasa keenya keessattis hegereen kan kee siin murtaa'aa waan ta'eef, qabsooftu malee immoo murteeffachuu waan hin dandeenyeef, wal ta'i, waliin deemi kan jedhu hawaasa keenya keessattis baratamaa akka deemu gochuudha jechaadha. Inni kanaa wajjin walii hidhamu, egaa gaafa ati mirga kan keetiif falmattu tooftaa adda addaa filachuu danda'a hawaasni tokko, sabni tokko. Tokko karaa nagahaa jechuu danda'a, tokko lakkii, haalli gabroonfataa keenyaa karaa nagahaatiin nu adeemsisu, hidhannoodhaan nurratti bobba'ee waan ta'eef, humna walgituun, tooftaa walgituun irratti qabsaa'uu danda'a jechuu danda'a. Kana kan filatu warra qabsaa'u. Saba santu filata jechaadha. Nu'ii miti kan isaaf filu. Kana isa dirqee immoo akka isa geessu haala gabroonfataan ittiin cunqursu. Yoo haalli gabroonfataan ittiin cunqursu karaa nagaatiin akka inni qabsaa'u hin hayyamaaf ta'e, toomsaan sun hin hojjeta jedhee yaade, namni karaa nagaatiin qabsaa'uu danda'a. Lakki mootuyyuu haalli gabroonfataa kiyyaa naan hayyamu, dirqama hidhannoon hidhachuun narra jira jedhee yoo yaade, abbichi karaa san hidhates filannoo sanitti ka dirqe gabroonfataadha jechaadha. Kanaafuu karaa lamaanuu kan uummanni Oromoo filatu sadiillee afurillee ta'uu danda'a. Kana ka irra kana ka geesse mootummaa cunqursaadha jennee addunyaa barsiisuun dirqama keenya. Self defense is the right of the nation. As an individual, nama dhuunfaa tahee, akka sabaatitti, in fact biyyoonni akka Ameerikaadha mootummaan humna cunqursaa tahuu waan beekaniif, mootummaa wanni jedhu kun mataan isaa jechuudha. Amma duras cunqurfamanii mootummaa jalaa waan uf baasaniif, biyya isaanii keessatti hidhannoon nam tokko illee hayyamamtee jirti. Kanaaf Oromoon cunqursaa jalaa bahuudhaaf sodaa takka malee hidhachuun mirga isaatii akkuma saba Ameerikaadha. Mootummaa ofirraa tiksuuf, mootummaa cunqursaa ofirraa tiksuuf hayyama isa barbaachisa jiru, kun dirqama uumamaan of tiksuun. So kanaafuyyuu humni cunqursaa rakkoo irra geesse kana defend goona. Addunyaatti barsiifna. Saba kana kan waraanatti oofe, kan agartee jireenya isaa hammeesse, otoo ilmi namaa martinuu hawwii wal fakkaatu qabu, otoo ilmi namaa magaalaa keessa jiraachuu, mana ho'aa keessa jiraachuu, palace keessa yookaan immoo masaraa mootummaa keessa jiraachuu otoo hawwii qabu, wanni Oromoota daggala keessa oofu, wanni Oromoo hallayyaa keessa oofu, wanni beelaan isaan ajjeesisaa jiru, wanni xayyaaraan gubbaadhaan taankiin kan isaan hin qabne gubbaan itti gadi roobsuuf, humna gabroonfataattu akka malee waan itti hammaateef du'uu filatanii, yoo akkasitti afoo dhaabbadhe malee jiraachuu hin danda'u jedhanii jiru waan ta'eef, addunyaan hubattee rakkoon kun rakkoo Oromoon, sabni Oromoo fide otoo hin ta'in, rakkoo gabroonfataan fide, rakkoo dirqiidhaan annas bulcha jedhu kanatu fide waan ta'eef, kana beekaa jennee addunyaas barsiisu, hawaasa keenya keessatti sodaa tokko malee karaa inni filateen falmachuu akka danda'u nu iti isaan falmachuudhaaf ijaarame jechaadha. Lama, sadii I think na fakkaata. Afraffaan, hanga gaafa uummanni Oromoo sagalee isaatiin harka ol kaasee, "Ani akkanatti jiraachuu barbaada, ani ebaluu wajjin jiraachuu barbaada, ani heera kanaan buluu barbaada" jedhee mirga hiree murteeffannaatiin ufii isaatiin murteeffatutti, mootummoonni irratti ijaaraman martinuu illegitimate, uummata Oromoo bakka bu'anidha. Maaliif? Sabni cunqursaa keessa jiru, sabni gabrummaa jala jiru, filannoo haqaa gaggeesseetiniin nama bakka isa bu'u filachuu waan hin dandeenyeef. Dura filannoodhaan dura ka tahuu qabu, sabni bilisa tahee abbaa ofii barbaaduuf akkaataa itti barbaadu akka itti jiraatu murteeffachuu qabaadha. Filannoo amma duratti kaafne turre. Filannoo Itoophiyaa keessatti sabni Oromoo dhugaa dubbachuudhaaf hooma takkaa bu'aa irraa argachuu hin danda'u. Maaliif? Uummatichatu gabrummaa jala jira. Galgalaa ganama ajjeefamaa jira. Galgalaa ganama hidhamaa jira. Yoo har'a nam tokko filate, boru ganama ebaluun filatte jedhamee jireenyi isaa mana hidhaati. Akkuma beektu mootummaan akka uummanni mootummaa irratti hirkatu waan taasiseef, kaan shunkurtii siin kennu jedhaniin, kaan zayitii siin kennu jedhaniin, kaan soogidda siin kennu jedhaniin uummata beelessu jechaadha. Kaan ni hidhu, kaan ni ajjeesan, kaan biyyaa baasan. So filannoon, it is a tactical way of eliminating the Oromo. Sirumayyuu yoo laallu, Oromoota qaroo qaroo dorgommii dandahan jedhan yeroo san keessatti filter godhanii, yeroo filannoodhaaf dhiyaatan san keessatti filter godhanii keessaa baasanii, eenyufa akka qaadhimaa ta'e, eenyufa akka jabaa ta'e ittiin beekanii, gaafa filannoo bira dabran kan ittiin uummata keenya daakan malee option mayyuu Oromoodhaaf ta'e hin beeku. Kanaaf dura ka ta'uu qabu, waa'ee filannoo, waa'ee mootummaa Itoophiyaa keessatti mootummaa biroo ijaarannaa osoo hin ta'in, Dura uummanni keenya mirga hiree mataa isaatiin filatee bilisa tahee, gaafa uummanni bilisummaadhaan waan ofii barbaade gochuu danda'e, mootummaa akkamii eenyu wajjin akka jiraatu saban murteessuu qaba. Kanaaf immoo addunyaan hubachuu qabdi. Dirqama Itoophiyaan impaayera humnaan ijaaramte waan taateef, illegitimately seeraan ala Oromoo irratti taa'aa jirti waan ta'eef, haga sabni kun mirga isaa murteeffatutti, mirga hiree murteeffannaatiin waan barbaade tahutti, investimentiin isin naannoo sanii gootan, diinagdeen isitti dhangalaaftan, deeggarsi isin mootummaadhaaf gootan, nageenyi isin naannoo sanitti haa tikfamu jettan tikfamuu hin danda'u. Uummanni bal'aan, sabni guddaan harka 40 Itoophiyaa keessa yookaan harka 50 ta'u cunqurfamaa, mirgi isaa saamamaa, lafa dimokiraasiin itti babal'achuu hin dandeenye keessatti dimokiraasiin jira jettanii hariiroon isin mootummaa Itoophiyaa wajjin qabaachuu dandeettan dharaa. Because majorityn, uummanni harki caalaansaa bakka cunqurfamutti dimokiraasiin jiraachuu hin danda'u. Dimokiraasii is about popular vote. Uummanni harki caalaansaa bu'aa buufachuu jecha, hirmaannaan isaa jiraachuu. Bakka sabni guddaan majority jedhamu, Afrikaa keessatti lakkoofsa tokkoffaa fi lammaffaa irra jiru, filannoo godhachuu hin dandeenye, filannoo bilisaa fi dorgommii qabu godhachuu hin dandeenye keessatti, mootummaan kun mootummaa seeraati, haqa qabeessa jettanii investimentiin isin gootan, maallaqni isin dhangalaastan, nageenyaaf naannoo sanitti hojjennoon isin jettan kun bakka argachuu hin danda'u jennee addunyaas barsiifne. Karaan sirriin, karaan gaariin, uummatootaa fi sabaaf sablammoota biyya san keessatti impaayerri kun hacuuce, kan Oromoo akkuma Oromoo hacuucaman hundumtuu waan jiraniif, isaan hundumtuu akkaataa itti waliin jiraachuu barbaadan, akkaataa itti ofii jiraachuu barbaadan akka murteeffatan carraa kennuufiidha. Biyya san keessatti poolitikanyoota qofa, warra siyaasaa qofatu murteessa malee sabni murteessee hin beeku. Siyaasaan warri siyaasaa qofti uummata irratti, saba irratti murteessu dhaabbachuu qaba. Politics should go out of the elites. Harka murtiin siyaasaadha uummata bira gahuu qaba. Political bargain amma yeroo baay'ee dubbatu hin dhageenya. Elites bargain yookaan ammoo warrummaan eliitii qoftu ofii isaatii walii galee aangoodhaa fi diinagdee biyyattii yoo qoodame furmaanni dhufe jedhamee fa'aa warra dhaadessu jira jechaadha. Furmaanni dhufuu hin danda'u. Harka warri eliitii jedhamu kun yoo baay'ate harka 9, harka 10 yookaan harka 1 fi 2 fa'a qofa jechaadha saba san keessa. So harki 1 fi 2 uummata 99f murteessuun sirrii waan hin taaneef, waan hin danda'amneef, nageenya waan hin finneef, kan tahuu qabu uummanni sagalee isaatiin waan murteessu tahuu qaba jennee addunyaas barsiisu, hawaasa keenyas hawaasota biroos barsiisu kanarratti hojjenna jennee hojjetaas jirra. Kanaa wajjin mirga uummata keenyaa akka dhidhiitamu kana haga nuu danda'ameen mootummaa Ameerikaa wajjin, kan warra Awurooppaa wajjin, jaarmoota mirga namoomaatiif falmatan wajjin, mootummoota naannootiif kan fagoo jiran wajjin akka hubannoon gahan jiraatu yeroo dheeraa hojjetaa turre. Rakkoo isaan jaarmoota Oromoo irra geessuu yaalan, ABO, KFO, Waldaa Maccaaf Tuulama, akkasumas jaarmoota biroo irrattis gargaarsa kenna gochuudhaaf tattaafataa turre. OMN jaarma isaan diigan, ONN jaarma isaan diigan, miidiyaalee Oromoo akka biyya keessaa biyya alaatti hojjetan irratti dhiibbaa isaan godhan, kan jaarmoota hawaasaa irra godhan, namoota dhuunfaa irra godhan, kan sirna nafxanyaa irratti naannahee agartee irratti dhiichisee Oromoota ogummaa gurguddaa qaban biyya alaa keessattis hojii irra akka isaan ari'aman tattaaffii diinni godhaa ture hundumaaf falmachaa turre. Baay'ee waan gurguddaas hojjennee irraa, hegereedhaaf illee baay'ee hojjenna. Karoorri bara kanaaf qabnu tokko guddaan waa'ee baqattoota Oromooti jechaadha. Baqattoota Oromoo biyya Oromaa keessatti dararamaa jiran, Suudaan keessatti, Ijipti keessatti, Keeniyaa keessatti, Somaaliyaa keessatti, biyya Yemen keessatti, akkuma argaa jirru kan hedduu bakka hedduu dararamaa jiran kana sadarkaa United Nation keessatti akka dhageettii guddaa argatuu fi gargaarsa akka argatan hojjechuu irratti baay'ee xiyyeeffannee jirra bara kana. Akkasumas uummata biyya keessatti dararamuu, galgalaa ganama hidhamuu, kan buqqifamu dhaqqabuu irratti, waa'ee mirga namoomaatii fi gargaarsa humanitarian crisis irratti baay'ee xiyyeeffannee hojjenna, dhimma dippiloomaasii irratti hojjenna kan jedhu karoora guddaa qabna. Uummanni keenya kan dhagahaa jirus, warri bifa jaarmaatiin jiranis, warri bifa dhuunfaatiin jiranis, hiree kana asumatti fayyadamee please bakka takka wajjin haa dhaabbannu, waliin haa falmannu, mirga saba keenyaatiif, mirga dhuunfaa keenyaatiif illee kan jedhu asumaan anillee dhaamsa dabarfachuu barbaada. Baay'ee galatoomi gaafii kana gaafachuu keetiif, ulfaadha. Tole, galatoomaa isinis. Mee gaaffii tokko amma isin iyyuu kaaftaniittu, naatu tuxxaniittu, gaaffii warra baqattoota addunyaa kanarra jedhan kana keessaa tokko, kanaan dura uummanni keenya Suudi Arabiyaa keessatti hidhamee dararamaa ture jira. Yaman keessatti akkasii hidhamee dararamaa ture. Amma dheengadda immoo balaa guddaan iyyuu irra ga'e kan nu madeessedha. Itti dabaluun Suudaan keessattis immoo baqattootni Oromoo Suudaan keessa jiranii yookaan immoo saboota addaa wajjin jiraatan illee mooraa UN jalaa fuudhanii akka balfaatti yookaan akka kosiitti fuudhanii lafatti bakka hin taanetti nu gatanii jiru, achitti rakkannee jirra jedhanii. Kanaaf Oromoota addunyaarra jiran kana akka isaan dirmatan gaafannee turre. Sana keessaa Oromoo Global Forumittis himannee turre, isaanittis nu dirmataa jiru moo attamii jedhanii gaaffis kan gaafatan jiru. Kana maal jettuun? Baay'ee galatoomii. Kan warra Saudi Arabiyaallee baay'ee quban qabu dhugaa dubbachuudhaaf, garuu ijoollee Suudaan quban qaba. Anayyuu na qunnamanii jiru, xalayaas natti erganii jiru, telefoonaanis dhuunfaadhaanis natti himanii jiru. Akkasuma sana qofa otoo hin ta'in immoo hoogganaa boordii OGFs qunnamanii jiru. Haala isaan keessa jiran quba qabna. Rakkoo isaan keessa jiran kan isaan qunnames quba qabna takka takkaan. Haga nuu danda'ameen, akkuma beektu gaa, wanni hojjetamu kun amma jaarmaa OGF keessa yookaan Oromiyaa Global Forum keessa jaarmaa 46 jira. Wanni hojjetamu waliigalteedhaan, wal hubannoodhaan yoo hin ta'in, boodarra wal atakaroodhaa fi wal diigumsa fiduu danda'a jechaadha. Diinni immootu itti fayyadama. Nu diiguudhaaf yoo nu jidduutti haga tokko wal hubannoon hanqinni dhalate, sababaa ittiin nu diiguu waan barbaaduuf, hojiin nu hojjennu hundumtuu qulqullina guddaa qabaachuudhaaf wal hubannoo guddaan tarkaanfachuun nurra jira. Boordiinis executiveinis quba qabu, irratti hojjetamaa jira. Akkuma isin jedhe, karoorri keenya guddaan tokko kan bara kana waa'ee baqattootaa irratti hojjechuudha. Takkittiidhaan akka nu barbaannetti ol utaallee torban tokkotti, torban 2 keessatti waa gochuu dhabuun keenya jiraachuu ni danda'a. Garuu immoo isaaniif yaaduu dhabuu, dhageettii dhabuu yookaan immoo neglect godhuu yookaan immoo tuffachuu, xiqqeessuu akka hin tahin akka isaan nu hubatan barbaada. Asumaan dhaamsa kiyya dabarsuu barbaada. Rakkoon naannoo san jiru akka malee bal'aa ta'uu hin beekna. Keessattuu Suudaan keessatti waan Itoophiyaadhaa fi Suudaaniin jidduu ka sababa walitti bu'insa Tigraayinis, akkasumas immoo daangaa naannoo Amaaraatiinis baqatoonni hedduun waan akka achi jiraniif, baqataa Oromootiif kan birootillee akkuma tokkotti ilaaluun waan jiruuf, maqaa Itoophiyaa jedhu kanaan kunoo isaan biyya keenya iyyuu balleessaa, gama tokkoon nu balleessaa jiru waan jedhaniif, Oromoota illee achi keessatti maqama Itoophiyaa sanitti waan laalaniif dhiibbaan akka irra gahaa jirus quba qabna. Garuu kun hundumtuu akka adda adda bahee, Oromoo fi warri Itoophiyaa jedhamu kun tokko akka hin tahin, firoomni nuu fi Suudaan qabaachuun nun malee fi firoomni warri ammootu Suudaan rakkoo keessa waliin qaba waliin jiran eenyu akka ta'e adda addaan hubachiisuudhaaf hariiroo uumuu tattaafataa jirra. I'm sure deemnee deemnee furmaanni kun waan yeroo tokkotti ta'ullee osoo hin tahin, yeroo keessatti inuma tattaafataa jirra, ni dhaqqabnaanii. Uummanni keenyas, look, wanni tokko baay'ee beekamuu ka qabu, hawwineef yeroo gari gari waan abbaan ofirraan argine hin arganne jiraa jedhanii, beektaami mammaaksii Oromoo. Akka hawwaniif laga maddisanii, akka dheebotaniif laga maddisanii, akka silaa nuti hawwinuuf, akka nuti barbaannuuf sa'a 24 keessatti, sa'a 1 keessatti, daqiiqaa 5 keessatti akka waa ta'uu feena. Garuu immoo otoo ittiin qophaa'in, otoo sirriitti hin ijaaramin, otoo sirriitti hin gurmaa'in, otoo wajjin mari'atii hin jiraatin, takkittumaan waa godhuun akka malee ulfaataadha. Otoo ka danda'amu taate, warri baqatee rakkatu sunuu beeki waa ofii godha. Otoo dubbiin laaftuu taate, innummaan dararamaa jiru sunuu inni waa ofii godha. Kan understand gochuun daangaa malee barbaachisaa. Inni ibidda keessa gubatu kun jaalatee gubbate? No. Inni waa godhachuu barbaadu otoo ka danda'amuuti. Namni biroos immoo hagasuma challengeiin akka irra jirtu walii hubachuun gaariidha. Hangasuma otoo aanjee fi namni waa naa godhuuf barbaada, namni waa naa godhuu hawwa jedhanii yaaduun akka malee barbaachisaadha jechaadha. Otoo akka keenyaatti dhugaa dubbachuudhaaf, baqachuun isaa, ilmaan Oromoo baqachuun irra hin turre. Baqatanii rakkachuu miti. Biyya qananiitu uummata kabajaa qabaachuun isaan male. Biyya isaa namni biraa saamee, inni hiyyoomatee, biyya ambaa keessatti xiqqaatee, galgalaa ganama boo'uu Oromoo dhaga'uu namoonni hawwine keessaan tokko. Nam tokko waan akkasiin hawwu. Rakkoon immoo maalin, yoo ati hin ijaaramin, yoo ati humna dinagdee hin qabaatin, yoo ati hariiroo guddaa hin qabaatin, wanti ati addunyaan irratti dhageettii qabdullee kanaa wajjin rarra'aadha. Fakkeenyuma nu danda'a. Lolli amma bara Tigraayitti dhufe kun baatii 3, 4 hin caalu. Yoo baay'ate baatii 5 ta'a. Garuu Oromiyaan waggaa 2f walakkaa guutuu waraana keessa jirti. Kamtu irra dhageettii argate jettee yoo kalaaltu taate, kan jaraati. Lakkoofsa ummataatiin nu harka 10 yoo xiqqaate isaan caala. Qabeenya lafaatiin waa baay'een isaan caala. Maaliif dhageettii argachuu danda'e jettee yoo kalaaltu ta'e, tokkoffaa waggaa 27 guutuu mootummaa irra waan turaniif hariiroo uummatanii jiran addunyaa tanaa wajji. So dippiloomaasii irra har'a warra jiru jira. Warra fakkeenyaa fi warra akka Teewodiroos Adhanom kan sadarkaa addunyaatitti United Nation keessatti World Health Organization isa kan hoogganu jira. Inni waan hojii isaas hojjeta, waan uummata isaaf achumatti warra dippiloomaasii wajjin hojii haasa'uu danda'a. Sagal dhageettiin inni qabuu fi jechi takkittiin inni dubbatuu fi nuti miliyoonni namni dubbatu ka dhageettii addunyaa bira qabu wal qixa miti. Miidiyaa keessaa nama qaban, caasaalee mootummaa adda addaa sadarkaa adda nama qaban, humna wattaaddara akka keessatti ijaaran kana keessa nama qaban. Kun hundumtuu iyyuu maal godha? In organized form, bifa qindaa'een akka isaan socho'anii waa godhan humna ta'aaf. Nuti waggaa 150 guutuu akka nuti hin ijaaramne. In fact, akka nuti walumayyuu hin qabanne, akka nuti saba tokko tahuu keenya iyyuu wallaalamu. Naannoodhaan, gosaan, akka duratti jedhan amantiidhaan sabni keenya kun akka inni waldaakee gargar bahu nurratti hojjetaa turan waan ta'eef, isuma sanuu deebifnee qoqqobnee akka Oromoon wajjii waa dalagu gochuun matammaan isaa laafaa miti. Even biyyuma alaa kana keessatti, bakka Oromoonni hedduu baratan, beekumsi guddaan jiru kana keessatti, harka nu keessa galfatanii diinni keenya beekaan Oromoo akka waliin galle, ka qabaatan Oromoo akka waliin galle, hubataan Oromoo akka waliin galle, miidiyaalee isaaniitti galgalaa ganama dhawwaaqaa akka namni keenya gamtaa hin hojjenne dhiibbaa guddaa jira jechaadha. Kana hunda irra aanuu barbaachisa. Waan hundumaafuu detailiin isaa akka biroollee yoo ta'e quba qabna, nutis in dhukkubsannaaf. Ani bakka isaanii uf kaayee uf laala. Laali, gaaf tokko namni tokko Suudaan irraa naa bilbilee, ijoollee lama kan harka beeloyte. Ijoollee lama xixiqqoo kan harka beeloyte. Har'aan tana gadi bahee aannan waan bituuf hin qabu naan jedhe. Telefoona isaa, telefoona keessaa argatte jennaan, social media irratti namni naa kenne naan jedhe. Waliin beeknu, waliin dhageenye. Aboo, waan daa'imni na harka du'aa jirti. Telefoona na dhageesse jechaadha. Na harka du'aa jirti. Waanuma aannan litirii takkittii bitadhuuf naa ergi naan jedhe. Hin dandeenyeen obsu. Haadha warraa tiyyaa wajjin anillee waan danda'u fuudhee ergeef jechaadha. Inni immoo hiriyyaa isaatti himee, hiriyyoonni isaa immoo booduma bilbilan jechuudha. Namni tokkichi baqataa hunda mootuu gargaaruu hin danda'u. Hawaasni keenya rakkoo keessa akka jiru qajeelatti beekna. Haga danda'ameen immoo namni bakka hundumaayyuu gargaaruu nama tattaafata. Warri rakkoo keessa jirtanillee hawwii kenna miti, fedhii kenna miti. Akkuma keessan nuti haga dandeenyeen isinii yaanna. Isin gargaarras, Rabbis isin haa gargaaru. Kana asumaan eeyyee, dhaamsi keessan especially kan warra Suudaan nu bira gahee jira. Kan namoota biraa bifa ijaarameen haga ammaa qajeelatti hin dhageenye, yoo immoo otoo an hin beekin ta'ee jiraatellee hubachuu nan yaala. Garuu immoo naannoo tokkicha qofa irratti hin hundoofnu. Suudaan qofa irratti hin dhiifnu. Bakka amma Oromoon rakkoo keessa jiru kana keessatti sadarkaa UN'titti, sadarkaa mootummoota guddaatti akka Oromoon gargaarsa argatu, akka dhageetti argatu irratti hojjechuuf karoora guddaadhaan irratti bobbaanee jirra. Yoo waan nu gargaare, uummanni keenyas yoo wal gargaare, bara kana keessa akka rakkoon baqattoota Oromoo dhageetti argatu abdii guddaa qabaa jechuun barbaada. Guddaa galatooma, obbo Jamaal. Gaaffiin kun darbee darbee waan dhaga'amuufani kan isin gaafadhe. Mee amma sagantaa kiyya gara xumuruutti ga'een jira. Akkuma sila jettan, dhaamsa yoo qabaattan uummata Oromootiifis, haala amma jaarmiyaa ija Oromoo Global Forumiin kunis ergaa qabus yoo jiraate, mee waan jettan jedhaatii gabaabsaama, sa'aatiin keenyas ga'eeraati. Baay'ee galatoomii. Irra deebi'ee carraa kana, hiree kana naa kennuu keessaniif baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Ammas immootu sanumaa wajji wal hidhee hojii hojjetaa jirtanii hojii boonsaadha. Miidiyaa keenya ukkaamsanii jiru. Sagaleen uummata Oromoo akka ukkaamame, otoo ukkaamamee duuti isaallee akka hin dhagahamne taasifamee jira, argaa jirtu. Duuti nama keenyaa du'a namaatitti lakkaa'amaa jiru. Akkuma nama qoraanitti ibidda naqeetii kun argaa jirtu. Kana hundumayyuu jijjiiruudhaaf bakka jirru hunda wal qabannee ka'uun nurra jira. Bakka jirru hunda sagalee uummata keenyaaf ta'uun nurra jira. Nama hunda affeerree wal haasofsiisuu, uummata keenyaaf dubbachuun akka malee barbaachisaadha. Tokko kanarratti akka xiyyeeffatamu jechuu barbaada. Warri immoo bifa gurmaahinsaatiinis, bifa jaarmaatiinis ta'e bifa dhuunfaatiin uummata keenyaaf waa tattaafachuu yaalaa jirtan, galanni keessan guddaadha. Wal haa qabannu, tokko haa taanu. Sagalee tokkoon yoo ka dubbannu taate addunyaan nu dhageetti. Yoo nuti dhimma dippiloomaasiitti irratti illee afurii shan taanee, sagal saddeet taanee warra waajjira faranjoo biyya faranjootaa keessa taa'utti dhaqnu, ummanni kun ummata ofiifuu quba wal hin qabne, ummata kaayoo hin qabne, ummata yaada wal fakkaatu hin qabne jedhanii nu tuffachiisan, saba keenya tuffachiisa malee tattaaffiin keenya bu'aan buuftu waan ta'eef, warri mirga namoomaatiif ummata keenyaaf tattaafattan, warri dippiloomaasii irratti bobbaatan martu, yaadni keenyas hojiin keenyas gama tokko deebi'ee akka qindaa'u, akka wajjin hojjennu asumaan yaamichas gaafiis gochuu barbaada. Hawaasni keenyallee waan nu tattaafachuu barbaannu kan akka isatti wajji dhaabbatee yaadaan, gorsaan, humna isaatiin, diinagdeen akka nu bira dhaabbatu asumaan uummata keenyallee gaafachuu barbaada. Uummata biyya keessa jiruuf baqattoota illee gargaaruu waan barbaannuuf haga nu danda'ameen Jaarmoonni amantii, hooggantoonni jaarmoota amantii kan biyya alaa jiran, kan hawaasota kan mirga namoomaa keessa jiran martu bakka takkatti, gaaddisa takkatti akka waliin hojjennu, akka waliin jabaannu, uummata keenya gargaarru, akkuma duritti caalatti immoo bara kana keessatti akka itti fufnu asumaan dhaamsa kiyya dabarfachuu barbaada. Uummanni biyya alaatis kan biyya keessa jirus wal qabatee networkiin keenya walitti hidhamee akka wajjin hojjennuu fi injifannoo Oromoo akka finnu irratti dalaguun nurra jira. Waa lamarra daangaa malee bobba'uu qabna jedheetiin ni yaada. Tokko of ijaaruudha. Uummanni faffaca'an humna darree fedheenuyyuu buluu danda'a. Ammumayyuu Itoophiyaa yoo kalaallu taate mootummaan kun mootummaan jirre. Garuu immoo humna ittiin achi dhiibnee irraa fudhannu sirriitti qopheeffachuu dhabni hanqina irraa kan ka'e namni keenya dararamaa jira jechaadha. So we have to come together. Jaarmaa jaba tahuu irratti jaarmoota jiran jajjabeeffachuu, humna itti godhu, hamilee itti horu, waliin dhaabbachuun akka malee barbaachisaadha jechaadha. Wanni waggaa 150 kana guutuu dararamaa jirru humni biroo waa lamaan qofa nurra adda ta'e. Tokko, addunyaadhaan wajjin hariiroo uumatee meeshaa ilmi namaa ittiin wal bulchu, meeshaa hidhannoo of harkaa qaba, nuti of harkaa hin qabnu, hidhannoodhaan nu bulcha. Lama, nu caalaa gurmaa'e. Kana ofirraa fix godhuu qabna jechaadha. Kana nuti jijjiiruu qabna. Yoo kana lamaan fix godhe, tokkoffaa bal'ina namaatiin, bal'ina hawaasaatiin daangaa malee guddaadha, namni Oromoo to'achuu danda'u hin jiru. Lammaffaa, diinagdee gahaa qabna, namni Oromoo caalee, diinagdee Oromoo, diinagdeen nu caalee nu bulchuu danda'u hin jiru. So diinagdeen keenyas, beekumsi keenyas, namni keenyas jaaramuudhaaf, gurmaa'uudhaan humna Oromoo horachuu irratti xiyyeeffannaan humni Oromoo dandeettu waan hin jirreef hanqina kana guuttachuu irratti daangaa malee bobba'uun nurra jira. Oromoonni sadarkaa adda addaatti biyya keessattis biyya alaatittis qaama mootummaa keessa warri jirus, warri saba kanaaf yaadu, warri ilmaan kiyya guddifachuun irra jira, biyyi tun biyya rakkooti, ani mataan kiyya hiyyeessa, hiyyeessa ta'e uummata kiyya gargaaruu hanqina irraa as keessa jira malee silaa uummata kiyyaaf hawwii qaba warri jettanii yaaddan martuu karaa dandeettaniin yoo xiqqaate xiqqaate odeeffannoo Oromoota jidduutti deemuun malu waliif dabarsa. Odeeffannoo humna waraanaa keessa, humna poolisaa keessa, humna ittisaa keessa, bakkuma hundaanuu Oromoo, lubbuu Oromoo dandamachiisuu danda'a jettanii yaaddan, nama isaan hidhuu barbaadan, nama isaan ajjeesuu barbaadan, nama isaan irratti murteessuu barbaadan uummata keenya keessatti odeeffannoo walii dabarsa, wal dandamachiisa. Wanni dhufaa jiru Oromoof Oromiyaa lafarraa haquu waan ta'eef boru ganama saba Oromoo lafarraa haqanii isin kophatti hafuu hin dandeettan. It's impossible. Seegale ka deemaa jiru Oromummaaf Oromiyaa balleessuu waan ta'eef atis iyya yaadatta yoo ta'e bara 2018 fakkeenyaa fi Jawaariin fa'a, Baqqalaa fa'a KFOdhaa fi OLFin akka ilaalcha adda addaa akka waan qabanitti mootummaan kun handle godhaa ture. Jawaariif Baqqalaan fa'aati nama nagaha buusu kan ABO irraa yookaan immoo WBO irraa humna waraanaa irraa qawwee hiiku taasisanii gara nama mootummaa dhiyaatu. Jarri kun immoo nama mootummaa wal dide fakkeessanii taphatamaa ture. Qumaariidha kun. Qumaariin kun garuu mootummaa qofaaf tole malee Jawaariif hin tolle, Baqqalaa Garbaatiif hin tolle, KFOf akka jaarmaatti hin tolle, ABOf hin tolle, ijoollee WBOf hin tolle. Qumaarii diinni nutti taphatu kana keessa bahuun akka malee barbaachisaadha jechaadha. Isaan nama PP keessa jiranis qumaariitti ijoollee Oromoo taphatamaa jira. Qumaarii kana keessaa baanee Oromoo taanee wajji dhaabbachuun, odeeffannoo walii dabarsuun kan daangaa malee barbaachisaadha. Caasaa mootummaa Oromiyaa jedhamu kana keessa warri jiran, warri Oromummaan isaan quuqu, warri Oromummaadhaaf xiqqoo isiitti dhagahamu hundumtuu saba keenyaaf odeeffannoo barbaachisaa ta'u kennu. Humna hidhatee uummata Oromoo defend godhu yookaan immoo uummata Oromoo ittisu odeeffannoo barbaachisu kennu. Dandeennaan qabeenya yoo qabaatan, diinagdee harkaa qabaatan, diinagdeen gargaaru. Ka mootummaallee, ka mootummaan harkaa qabullee Oromiyaa saamanii diinagdee mootummaan Itoophiyaa diinagdee bakka biroon qabu yoo faranjii irraa kadhate malee kan Oromiyaa saame. Qabeenyi sun qabeenya saba Oromoo waan ta'eef dabarsanii jara sanii kennu mala adda addaa baasuun Oromoon hojjechuun akka malee barbaachisaadha. In injifannaa, injifantoon ta'u uummata Oromooti waan hin hafne, sabni tokko gabroomee gabrummaa jalatti hin hafu. Kana gochuudhaaf ammoo bakka jirru hunda dammaqqiidhaan wal qabannee wajji hojjechuu irratti haa bobbaanu. Baay'ee baay'ee ulfaadha. Miidiyaaleen kennallee akka hawaasni tokkoomu, akka hawaasni keenya falmatu irratti kakaasuun, akka wal qabatu, akka qaroominni hawaasa keenya keessatti babal'atu irratti hojjechuun akka malee barbaachisaadha. Jabaadhaa, itti fufaan isin jedha, fayyaa ta'e, ulfaadha. Tole, obbo Jamaal Ibrahim, dura taa'aa koree hojii raawwachiiftuu Oromoo Global Forumii. Walabummaa News Network irratti afeeramtanii sagantaa marii keenyaa irratti yaada bal'aa fi uummanni keenya hubachuu danda'a jettanii nu himtan irratti guddaa galatoomaan isiniin jedha. Gara fuulduraattis immoo haalli addaa yoo dhiyaate walitti deebinee waliin akka mari'annu abdiin qaba. Ulfaadhaan isiniin jedha. Baay'ee galatoomaa, isinillee ulfaadhaa. Yeroo gaarii, hojii gaarii, barrii bara bilisummaa nu haa ta'u, fayyaa ta'a. Amiin. Hordoftoota keenyaa, kun Walabummaa News Network, sagantaa marii keenyaarraa obbo Jamaal Ibrahim waliin goone kanumaan xumurraa, nagaatti. Walabummaa News Network. Walabummaa News Network. Walabummaa News Network. Walabummaa News Network. Waggoota dheeraadhaaf karaa miidiyaalee hawaasaa sagalee uummata isaa ta'aa kan ture. Yeroo ammaa guddachuudhaan qabsoo bilisummaa Oromoo fi walabummaan Oromiyaa akka galma ga'uuf kaka'umsaaf dadammaqiinsa horachuu irratti hojjeta. Karaa toora saatalaayitii Oromiyaa fi addunyaa mararra dambali'uuf qophii isaa hunda xumurachaa jira. Walabummaa News Network. Qabiyyeewwan kanneen akka oduu, gaaffii fi deebii, sagantaalee marii, aadaa, seenaa gootowwan Oromoo fi sagantaalee adda addaa barsiisaa bashannansiisan of harkaa qaba. Walabummaa News Network. Miidiyaa walabaa fi loogiirraa bilisa ta'e. Jijjiirama hawaasaatti fufiinsa qabu dagaagsuuf miidiyaa hundaa'e. Walabummaa News Network.